الشمع حركة فوني كما جمت تاتي داوت توتا خلص تكوش ميدياني قوتما كرفتي دكاني قبرما ኦሮሞን ሀራ ማል ኬሰ ጅራ አስረቲ ያደ ማል ቀብ ብዙ አጀንዳዎች አሉ ሰፊ ሀተታ ያለው መግለጫ ስለሆነ በዚህ መግለጫ ሰፊ ኦሮሞ ታንገሩ ቀብሩማ الشمار كفوني كم جزء فيديو ستور نفس الكوش ميديا نتورك كوني كوش ميديا تبرت كوباي كسنيجا تورو كوبي إمكانياتي كوبي إمكانيات راتين كسمة أداتي كنين كبرديا دي كسمة كينيا راه إيجا نموني بايني أبوجوا فكاسني تنتلا سياسة يرني تكاسو يرو أما كانت تنما سياسة تي jadi نموني باين بيكو بودا نعا فتا هرمال جنة كيامون دينيو أبوجوار يرو بايجا نموني باين نعا فتا تراني غافي يرو إيرا بودا sagantaan walirra sinarka olee milkaa'uu dandeenye yeroo qaama wal agarreessatti edmantanitti gaafa dhuftanii eegasanii asiis sagantaawwan walirra ooluudhaan kan ka'e wal argachuu dandeenye yeroo dheeraa beellabannee fa'aa wal jalaa badaa turre baga nagaan dhuftanii baga wal agarreen jedha har'a nu guutte. Baga wal agarreen illee nama laafu miti fardaalu kan taa'u na kutte warri deeggartoonni keetillee jajjaboodha. Difama yeroo dheeraa baduu kiyyaa fi sa'a adda addaatti hedduun tiraavil godhaa jira eegan achi as deemeessi. Sawwaasanii inni eegaa gaafuma rabbii guuttee wal argan. Eeyyan dhugaadha egaa wal arguun keenyayyuu waan guddaadha waan baay'ee haasa'uu barbaada. Namoonni baay'een nu gaafachaa turanii keessummoonni gurguddoo magaalaa kana dhufan baay'een isaanii intarvii qaamaan ana faana godhanii deebi'aa turanii hanga danda'etti waan biroo gochuu danda'e dadhabnu sadarkaa gaariidhaan keessummeessine intarvii qaamaan goonee yaada isaanii irraa fudhannee keessummeessine gaggeessaa turre kan kee hin mijanne ture haala san gochuudhaafi sanaafidhaan namoonni baay'een gaafii hedduu gaafachaa turanii haala gabaabina yerootiin jedheen ibsaafii ture amma sira deebi'ee sanumaan kaasuufii barbaada sana yaalaa turre atis waadaa galtee turte garuu haalli yeroo gabaabaa waan tureef qaamaan argaa ture waan ta'eef cinaan ture waan tureef sana namoota gaafachaa turaniif ibsuun barbaada jechuudha namoonni kallattii garaatiin haasaa kaasaa ture waan ta'eef jechuudha. Kanaan dura obbo Jawaar aktiivistiidha xiinxala siyaasaatiidhanii kaasaa turan namoonni baay'een erga sanii as deebitee paartii isaatti makamee hoogganaa paartii isaatiidhaniiti akkasuma KFO keessatti sadarkaa hooggansaatti waamamaa turte. Dhiyeenya kana as KFO keessaa ba'uu kee ifatti labsuu baattus namoonni baay'een KFO keessaa ba'eera jedhu. Namoonni baay'een immoo lakkii achuma jira ammayyuu jedhu. Intarvii keessa tokko irratti ammayyuu KFO keessaa akkuma jirtutti gudbattu immoo dhaga'ee jira. Namoonni baay'een immoo lakkii Jawaar ammayyuu aktiivistummaa isaatti deebi'ee jira. Ofiishaalii himuu baatus gara mormituutti deebi'ee sadarkaa paartii isaatti code of conduct paartiitiin waan daangeffamuu fi sana keessaa ba'ee itti fakkaata. Mootummaa qeequutti ifan gadi bahee jira. Namoonni jedhan jiru. Har'a Jawaar eessa jira? Akkamitti taasisuu dandeenya? Akka hooggansa siyaasa paartii tokkootti moo akka aktiivistiitti moo akkamitti taasisuu dandeenya? Akkuma siimii jedhetti. Akkuma sitti toletti rakkoon qabu. Garuu yaadatti gaafte keessa akka gara paartiitti haasa'uu hin jiru kan jedhu jechuun hooggansa paartii mormituuti. Paartii qabsooti. Kanaan paartiin mormituu imaammata adeemsa karoora hojimaata paartii biyya bulchuu qeequun ulaagaa hojii keessaa jechuudha. Ulaagaa hojii keessaa waan ta'eef suni akkas ilaalamuu qaba. Kanaaf ati garuu akka feetetti nayaamuu dandeessa. Obbo naan jedhee arriin tulillee xiqqoo dullacha waan nafa keessaa jirtuuf Jawaaruma qofa naan jedhee anis Habtaamu siin jedhee akkasii yoo deemne wayya obboon tuni xiqqoo gad deemee akkan umurii lakkaa'us na gooti. Dansaa tole. Haasawaa keenyaaf akka mijjatuu fi egaa hangafa kootaatu sirriidhaan baay'ee waliin caallu akkasumatti adeemnu gaariidha. Gaaffii koo isa jalqabaatti hin ce'a. Jawaar gaafiin inni guddaan anis gaafadhu nan beeka yeroo baay'ee barreessitee jirta kitaaba kee dhiyeenya kana bahee hin gaabbuu irrattis kallattii garaagaraatiin
kaastee jirta. Qabsoon Oromoo keessaa akka jiru iddoo garaagaraatti kaastee jirta. Garuu waan tokko namoonni baay'een kaasuu barbaadanii qabsoo Oromoo akkamitti hubata Jawaar? Eessaa ka'ee qabsoon Oromoo har'a eessa jira waan jedhu baruu barbaadu sirraati. Eessaa ka'ee qabsoon Oromoo har'a eessa jira jettee hidhatiin dhalta? Makoo eessarraa eegalee eessa gahee kan jiru kana rumaa haasayaati. As geenya keessatti kun immoo erganii keessattuu yeroon dardara finiinaa ture bal'inaan irratti barreessaa irrattis dubbachaatiin ture. Dhiheenyaas kaluu waggaa 2 dura barreeffama gara fuula 80-90 tokko baaseen ture. Boqonnaalee qabsoon Oromoo keessa dabre. Boqonnaa 4 keessa dabre jennee kan jalqabaa dadammaquu, revival, reconstruction, institutionalization, power jennee bakka 4tti adda qoonnee jechuudha. So kan jalqabaa suni revival takka dadammaisuu kan jennu kun fundamental hedduu barbaachisaadha. Uummanni tokko, sabni tokko hoggaa rakkoo waloo, cunqursaa waloo keessa hoggaa gahu waloon qabsaa'uu qaba. Collective emancipation requires collective action. Waloon socho'uudhaaf immoo hubannaa waloo dammaqiinsa waloo collective consciousness jennuun kana uummachuu danda'uu qaba jechuudha. Waa'ee ummaasaa, waa'ee rakkoo irra gahee tokkoffaa nuti uummata tokko jedhee yaaduu qaba. Hiree takka qabna jaa rakkoon nurra gahu eenyu waan taaneef nurra gahaa kan jedhu hubachuudha qaba. San booda waliin gara sochootti deema jechuudha. So bara sabboonummaan Oromoo 1960 irraa eegalee kan jedhu yaada bal'aadha. Namni gariin garuu gara 1930 gara bara Xaaliyaanitti illee du'a geessuu danda'a. Either way, at least 1960 irratti actively hojiin dadammaqsuu eegalee jechuudha. Hojiin gama Maccaatuu Lamaatiin godhamaa ture. Hojiin gara Afran Qallootiin godhamaa ture. Hojiin gara sochiin Pirootestaantii gama lixaatiin godhamaa ture. Kan akka kun eenyummaa waloo uummata kanaa dadammaqiinsa waloo collective consciousness ijaaruudhaaf sochii eegaleedha. Achirraa eegalee jechuudha. San booda gara kutaa itti aanu yookiin boqonnaa itti aanutti ceenee 70moota keessa jechuu dandeenya. Kunis waan mataa namaa keessatti ijaaran uummata ijoollee ammaatiif hedduu hubachuu dhabuu danda'an. Wanni Oromoo jedhamu kun sadarkaa dhabamuutti, diigamuutti gahee ture jechuudha. Achirraa walitti deebisanii 70moota keessa Sheekh Ahmad Rashaadiif Hayileen Faaraa afaan qubee afaan Oromoo waggaa hojiitti waggaa bocanii fidan Hayilamaariyaam Gammadaatii fi Maammoo Mazammarfaan Odaa yaada Oromiyaa jedhu kan waggaa fidan boodarra immoo ijaaramuu adda bilisummaa Oromootiin wal qabatee wanti sochiin bara Haile Sillaaseen kufee darbuun dhufee kun hundi reconstruction jala seenaa. Reconstruction waggaa jennu jaaruu deebisanii jaaruu waggaa jennu Oromiyaa, Oromummaa, afaan Oromoo, aadaa, gadaa kan jennu kun hundi konseptiin kun hundi kan dhufee mataa namaa keessa galee ijaarame 1970moota 80moota keessa. 90moota keessa uummata dammaqsinee jaarre san institutionalize goone jechuudha. Gara dhaabbatummaatti hojiitti hiikame. Wanti dammaqee ijaarame sun hojiitti hiikame. Oromiyaan ijaaramuun afaan Oromoo afaan hojii ta'uun kun boqonnaa sadaffaa irratti dhufna. San booda immoo walirratti ijaarame bara 1918 aangoo sirna Gita Bittaa halagaa harkaa buusuu danda'uun boqonnaa afuraffaa irra dhufa. Amma boqonnaa shanaffaatti dhiyaa jirra. Democratization kan jedhamu kanatti dhiyaa jirra jechuudha. Guyyaa guutuu dandeenya egaa. Booda sirriitti gargar baasna kanuma wal qabsiisne. Egaa waan baay'een kakkaan baay'eetu jiru. Isaan keessaati tokko imala qabsoo dheeraa Oromoon godhe keessatti Oromoon maal argatee jennee gaafa kaasnu akkuma tomba jettee aangoo alagaa harkaa fuunee dhuunfachuutti ceenee jirra waan jedhu kaastee jirta ammayyuu. Namoonni baay'ee yaada kana hin fudhatu. Namoonni baay'een immoo lakkii ammayyuu aangoon nama maqaa Oromoo qabuu fi dhiigaan Oromoo ta'e malee siyaasaan Oromoo political ideologiinsaa Oromoo irraa adda ta'e Itoophiyummaa leellisu sirnootuma durii sanatti leellisutti harka jira. Ammayyuu Oromoon aangoon qabanne Oromoon ammayyuu waan argate qabu jedhee warri amananii gara qabsoottis jiran jiru. Amananii hadheeffatanii waan kana morman. Oromoon amna qabsoo dheeraa keessa dabre keessatti maal argate? Har'a hoo sadarkaan qabsoon Oromoo argamsiise maal jettee? Oromoon amna qabsoo isaa keessatti baay'ee argate. Bakka baay'ee argatee garuu bakka garaasaa bakka isaan malu hin geenye. Bakka irraa kaane reefu siin jeera bakka dukkana keessaa kaane beeki. Bakka
Oromoon akka sabaatti wanni saba tokko saba godhu hubannoo walooti is collective consciousness bakka hubannoo waloo diigamerraa kaanee jechuudha. Sanii as kaanee Oromummaa ijaarree Oromiyaa ijaarree akka sabaatti uummanni kun beeki naatoon lammiilee walii qaban walii nahuun kun sadarkaa lamatti deemuu danda'a. Tokko fiizikaal namoonni gaafa fira ta'anii wal bira qaama wal bira jiraatan hoggaa roorroon gaara gamaa laga gamaatti dhufe security dhuunfaati jecha walii kan hirmatantu jira. Kan immoo sabboonummaa kan jennu isa metaphysical isa psychological level. Kanaaf amma yoo raartee yeroo amma sochii qeerroo sanii ka beegii jiru ka cinaaqsan jiru kan kamisa jiru yeroo tokkotti walii dirmata maaliifi naatoon uummanni kun walii qabu feerummaa bira dabree yookiin immoo wal bira jiraachuu wal beekuu bira dabree sadarkaa sammuutti wal beekuudha. Kanaaf sabboonummaa cimaatu Oromoo keessatti ijaarame. Waan hedduu tarreessuu dandeenya. Gama dhumarratti gara aangoo hoggaa dhuftu aangoo harka ormaatii baasuun waan tokko. National struggle hoggaa jennu feezii sanii inni kaa'e reefu tokko lama maalirraa kaane revival irraa kaane reconstruction itti ceene institutionalization itti ceene then power ascendance geenye shanaffaan democratization nu qofa osoo hin ta'in saboonni mirga ofiitiif yookiin immoo qabsoo sabummaa national struggle keessatti hirmaatan kana keessa dabran. Oromoon haalli amma keessa jiru yeroo hedduun irra deddeebi'ee dubbadha. Haala immediate post independence Africa biyyoonni keessa galan. Uummanni tokko akkuma reefu jee wal dammaysee wal jaaree humna tahee bahee alagaa ofirraa kaasee tokko kan carraa gaarii qabu gara dimokiraasiitti jira. Tokko immoo kan carraa hin qabne bakka lamatti adda deema. Tokko gara wal waraansatti seena. Gariin sirna abbaa irree haaraa tura dhufu. Afrikaa reefu maaliin isin jee Afrikaa yookiin immoo biyyootni sirna kolonii jala olaalte waan sadeen kana isaan mudate. Irra caalan garuu waan lamaan boodaatu isaan mudate. Jaatamoota torbaatamoota keessa waan ta'e akka qoratanii barbaada dargaggeeyyiin keenya jaatamoota torbaatamoota keessa Afrikaa keessa maal ta'e sirna gita bittaa alagaa ofirraa kaasanii gara lamatti deeman. Biyyoonni akka Gaanaa sirna abbaa irree ofii jala seenanii biyyoonni akka Koongoo wal waraansa keessa seenanii biyyoonni muraasni kan kallattiidhaan dimokiraasiitti seenan jiran Botswaanaa fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya. Later stage South Africa gara Afrikaa kibbaatti hemisfaara Afrikaa kibbaatti yoo fudhanne Afrikaan kibbaa gara dimokiraasii ta'uu dandeesse hooggansa Mandeellaa jalatti. Zimbabween immoo hooggansa Mugaabee jalatti immediately bilisummaa booda gara wal waraansaatti seenan jechuudha. Gosoonni isaanii lama wal waraansa hamaa keessa seenan isaan booda sirna abbaa irreetti ijaaran. So kan Oromoo mudates kanuma Afrikaa mudateedha. Sirna gita bittaa alagaa ofirraa fuudhee sirna gita bittaa murna isa keessaa bahee keessatti kufe kun immoo konsekweensii lama qabaate. Akkuma biyyoota Afrikaa biraatitti wal nu jiddis wal waraansi seene abbaa irree ta'uudhaaf tattaafachuun rakkoolee fide qaba jechuudha. Kanaaf wanti Oromoon amma keessa dabre is not unique waanuma qabsoon sabummaa national struggle yeroo hedduu itti deemu kana jechuudha. Dansa amma wanti tokko qulqulleeffannee gara birootti akka ceenuun barbaade obbo Jawaar mootummaan amma jiru kun mootummaa Oromooti jettanitti amantu jechuudha isin amma haala amma haasaa jirtaniini biyyoonni Afrikaa dhugaadha kolonii biyyoota adii ofirraa kaasanii gaafa ofii walitti deebi'anii kun firummaatti ce'anii kun immoo wal waraansaatti ce'an akkuma isin jettan. Oromoon alagaa ofirraa kaasee kan aangoo qabate Oromoodha amma immoo ofuma wal waraansaatti irra jettaniiti akaastu mootummaan kun mootummaa Oromooti ijjannoo jedhu qabdu isin. Reefu waa'ee Zimbabwee si kaasin ture. Sirna Roodeegaa dura jedhamaa ture san qabsoo uummattootaatiin ofirraa kaasanii Mugaabeen aangootti dhufee gosa bakka lamatti baasanii Ndebeeleef Shoonaa bifa jedhuun wal waraansa hamaa keessa turan. Mugaabeen fi murni isaa gurraacha warra Zimbabweeti moo miti? Eeyyeen warra Zimbabweeti gaaffii hin qabu. Mootummaa uummata Zimbabweeti jechuu dandeenya hin dandeenyu maaliif waa lamaaf. Tokko fedhii fi hayyama uummata Zimbabweetiin aangoo irratti hin baane lammaffaa dantaa uummata Zimbabwee osoo hin ta'in dantaa mataa ofiitii fi murna isaa qofa tarkaanfachiisaa ture uummata Zimbabwee miidhaa guddaa irraan godhaa ture jechuudha. Kanaaf sirna amma jiru kanas yoo fudhannu taate nama Oromoo keessaa bahee kan hoogganamaa jiru murna Oromoo keessaa bahee kan hoogganamaa jiru kan mootummaa Oromooti mootummaa Oromoo jechuudha. Oromoon maali abtaamu? Oromoon uummata miti. Mootummaan tokko mootummaa Oromoo jechuudha mootummaa uummataa ta'uu danda'udha jechuudha.
Mootummaan tokko mootummaa uummataa kan jedhamu waa lama yoo guute tokko fedhii uummataatiin filannaa uummataatiin aangootti bahe. Lammaffaa dantaa uummata sanii dantaa mirga uummata sanii yoo kabajeef kabachiise. Kanaaf mootummaan amma jiru kun mootummaa Oromooti jechuu hin dandeenyu. Garuu mootummaa murna Oromoo keessaa baheeti. Tole dansaa egaa akkas eega jennee gaafii itti aanutti isin dabarsa. Inni guddaan gaafiin kiyyaa gulantaalee qabsoon Oromoo sadii yookiin immoo injifannoowwan yeroo sadii argatetti isin dabarseeni. Injifannoonni jalqabaa 1974 abbaa ooyiruu abbaa qonnaa mareet laaraashuu wanti jedhamu sun ispeeshaalii baarotumsaa afaan wanti dhaadheeffamaa ture suni deebii argachuutti darbuu isaati. 1991 aadaa afaanii fi daangaa naannoo Oromiyaa hanga ta'es haa ta'u amanamee lafa kaa'amuu baatus wanti sun deebi'ee jira. Wantoonni kun akka injifannoo guddootti ilaalamuu danda'u ta'a. Bara 2018 Oromoon maal argate jennee haasa'uu dandeenya wanta amma dubbanne kanaan alatti. Wantoonni guguddaan duratti ni kaasisuuf 1974 Oromoon ooyiruu isaati irratti abbaa ooyiruu osoo ta'ee jiru osoo qotee galfatu ormaaf alagaadhaaf sisoo safaraa ture. Sana booda 1991 immoo akkuma sabaattuu beekamee aadaa, duudhaa fi afaan ofii akkasumas naannoo ofii sararatee kaawwate jennee kaasuu dandeenya. Akka injifannoo guddaatti kaasuu dandeenya. 2018 Oromoon garuu maal argate? Gaaffii namoota baay'eeti. Meef duuba deebiinsi gaafa dhammanne gaaruma Afrikaa sana. Bara 1960moota keessa yeroo biyyoonni Afrikaa hedduun bilisa bahan hawwiin uummataa maal ture? Bilisummaa guutuu kan mirgi isaa itti eegamu, kan hin ajjeefamne, kan hin hidhamne, kan hin miidhamne, kan immoo biyyi isaa hin saamamne, kan hiyyummaa keessaa itti ba'u argate. San argate uummanni sun hin arganne biyya Afrikaa hedduun kan hin arganne. Wal waraansa inumaa'u haalli nageenyaa uummataa kan durii caalaa haala itti hammaatee ture. Wal waraansa keessa jedhan Koongoo fa'aa yoo fudhatte biyyoota Naayijeeriyaa hedduu isaanii yoo fudhatte haalli nageenyaa gama sekiuritiitiin ni hammaate. Dhiittaan mirga namaa itti hammaate. Saamichi hiyyummaan itti hammaate jechuudha. Garuu uummata saniin duuba deebitee sirna kolonii Ingilizii sana osoo sii deebi'ee wayyaa yoo jetteen immoo noo siin jira jechuudha. Psychological gain jira. Gita bittaa alagaa jalaa bahuun there is a psychological gain. Amma tuurii kanarratti waan jechaa ture yoo laalte. Anama fakkeenya dur qabsootti kana seensise keessaa waan jedhamaa ture. Oromoon qabsaa'ee bakka tokko gahuu hin danda'u. Waggaa 50 dhiibee wayiituu bahuu hin dandeenye. Oromoon miliyoona 50 ta'ee kunoo akkas warra miliyoona 5 keessaa baheen akkas godhama waan jedhamu. Is a psychological torture. Kuma 18 guddaa Oromoon godhe waa gochuu akka danda'u. Maaliin siin jedhe uummanni tokko cimina uummata tokko political community Oromoo amma akka shanyiitti akka akkasitti zarji'an kanatti ilaaluu hin qabnu. Biological waan ta'etu osoo hin ta'in is a political community. Oromoon political community ta'e jennee qoma dhahannee dubbachuu kan dandeenyu collectively sochii waloon socho'uu yoo danda'e jechuudha. 2018 Oromoon kan agarsiise tokkoffaa waloon socho'ee national struggle jennee dubbachaa turre yoo ilaalte bara baaroo fa'aarraa bara warra abbootii keenyaa sanirraa kaasee hoggaa ilaalte national struggle jennee define godhan. Sadarkaa national critical mass uummachuu kan danda'e qabsoon kun dhugaa yoo dubbanne bara 2014 irraa kaaseeti critical mass ijaarrachuu kan danda'e. Kan biyya guutuu godina guutuu yeroo tokko sochoosuu danda'e san booda immoo alagaa ofirraa kaasuu danda'uun psychologically bu'aa guddaa qaba. San booda materially wanni argate tokko jiru. Fakkeenyaaf institutionally wantoonni namni keenya at least waan hedduu keessa seenuu kana ijaarratee jira. Waan gara fuulduraatti baay'ee barbaachisaa ta'an wantoonni argaman jirani. Garuu immoo wantoonni Oromoon hawwe ka argate kan itti hammaates jira. Fakkeenyaaf security yoo fudhatte nageenya yoo fudhatte nageenya uummataa yoo fudhatte kan duriirra hammaate. Sirni alagaa san dura zamana Haayila Sillaasee gara zamana darbuus zamana Mallasaas keessattuu zamana Haayila Sillaasee zamana darbuu security wise uummanni keenya mootummaan dhufeensa hamaa hin ajjeesaa garuu bifa murtaa'aa ture. Akka ammaa kanatti basic security hanga ammaa kana hammaatiin beeku. Gama saamichaan yoo taates gama alagaan saamamuun irra dhaabbateera garuu akkuma jaarsiisa laala irraa dhufe naan jee tokko faradoon irraa hiikkatee uummata gallakkifame. Kanaaf waan argates qaba, waan itti hammaates qaba, waan hin jijjiirames qaba jechuudha.
Dansa egaa wanti guddaan ani amma isinii kaasuu barbaadee fi duubaa kaasnee wanti deemaa dhufnee fi guddaan isiniif kaasuu barbaade yeroo sanatti actively siyaasa kana xiinxaluudhaan uummata tokko gochuudhaan namoota isin wajjin jiran wajjin waan baay'ee dalagaa akka turtan hundi keenya beekna. Bara 2018tti wareegama guddaadha wanti raawwatamaa ture. Akkuma isin jettan Oromoon daangaatti wal fuuldura dhaabbatee waliif gadi bahee waliif du'uu ture. Oromoon akkuma sabaatti jechuudha. Dhiigni awwadaa'itti jigu tokko Wallaggaatti daandii cufsisa ture. Mootummaa irratti fincila guddaa kaasa ture. Ambootii gaafa waan tokko ta'u Arsiif Baaleetii waan guddaatu ta'aa ture. Suni waan guddaadha kaasaa ture beekamaadha. Akka xiinxalaa siyaasa tokkootti fi qabsoo sana haal dureetti fuulduratti hoogganuuttis haa ta'u xiinxaluuttis haa ta'u karoora hawaasuttis haa tarsiimoo kennuutti haa ta'u nama fuuldura deemaa ture tokkotti wareegama guddaa sana booda galmi keessan maal taananidha? Qabsoon keessan bilisummaadhaan goolabameera. Qabsoon keessan raawwatameera jettanii dubbachaa turtan. Irra deddeebiidhaan yeroo sanatti na yaada. Viidiyoo baay'eetu jiru waan ta'eef maalidha ture? Akka xiinxalaa tokkootti waan san jechuudhaaf wanti si dinqisiise maalidha ture? Qabsoon tokko bilisummaadhaan goolabame gaafa jedhu sirnuma gittaa alagaa duratti jenne sana achirra kaasuudhaanidha goolabamaayii kan jedhu namoonni baay'ee siin gaafatu. Ijoo dubbii as jirti natti fakkaata. Turning pointiin innaa namoonni baay'eenis qubatanitti qabu waan kanaan wal qabate. Gaafii sirriitis gaafii ga'uu qabus nuti karoora lafa kaa'annee hoggaa hojii makamuu hoggaa hojjettu nuti ergamni kiyya maali? Bakka hin dhaqu maali? Jettee lafa kaa'atta san booda achirratti karooraaf tarsiimuu baafatta jechuudha. Yeroo keenyatti hojii lamatu hojjetamuu qaba ture. Tokko sirna gita bittaa alagaa kaasuudha. Lammaffaa bakka sirna yoo yaadatte haada alagaa kaafnee odaa keenya dhaabna jechaa turremi. So tokko haada alagaa buqqaasuudha. Lammaffaa odaa keenya dhaabuudha. So haada alagaa san buqqaasu we succeeded. Odaa Oromoo dhaabuu hin dandeenye. Haada Oromoo dhaabne jechuudha. So boqonnaa jalqabaa irratti we were successful. Boqonnaa lammaffaa irratti we are not fully successful, half successful taane jechuudha. At least garuu haada alagaa buqqaasuu san irratti itti milkoofne odaa Oromoo dhaabuu hin dandeenye. Sun immoo kitaaba keessa akka agarteetti to be fair anaa fi waahila wajjin turreef it was not with our control. Karoora hoggaa baaftu strategic assumption waan jedhamu jira. Wantoota ni ta'an jettee yaaddu karoorfattu kan yoo ta'e kanan godha kana yoo ta'e kanan godha. Fuuldura deebiiti 2017 gama dhumaati irraa kaasee marii godhaa turre ajandaalee ture galaalte sodaan keenya guddaa kan ture of course Ihadeg itti fufsiisuu barbaannee jirra. Garuu immoo sodaan keenya ka ture counter revolution ture. Sirnicha keessaa warri TPLF namootuma akka fedhan ittiin funyaan qabanii deemaniin fayyadamanii yookiin immoo garagalchanii jijjiiramni akka dhufne ugguran jenneeti. Yoo ilaalte yeroo sanitti namoota kaadhimamaa ta'anii bahuu danda'an. Kaayeen jedhamti namoota afur silaa kaadhimamaa ta'uu danda'an jennee ilaalle keessaa dinnee lammaa irratti kan xiyyeeffanneef sababa qabna jechuudha. Garuu our major concern was continuation jijjiiramni akka dhufuu fi warri deep state yeroo san ture maqaadhaaf aangoo irraa bu'anii garuu olaantummaa isaanii haala itti fufsiisan akka hin qabaanne. Lammaffaa immoo yoo haalli akka isaan hin barbaannetti ka deemu taate counter revolution. Egyptitti waan ta'e yaadatta miti counter revolution Muhammad Morsi irratti godhamaa ture. Yeroo ta'u addaate yeroo san yoo yaadatte. Kana ture. Nuti we did not factor in namni akka Abiy Ihadeg keessaa dhufa jennee nutis namni Ihadeg sin turre jechuudha. Namni tokkoffaa ilaalchaan completely faallaa Ihadeg paartii gama bitaatirraa dhufuudha. Paartii qabsoo sabaaf lammootaa keessaa dhufuudha. From left side of the politics. Right wing irra namni dhufa jennee calculating goone. Kanaaf waggaa gama dhumaarratti Abiy egaa interview godhee dubbisee laalee booda hedduu kan irrifadhee na'ee akka inni aangoo hin qabanneef kan inni hedduu tattaafadheef kanaaf yeroo sanitti garuu
ani gamas ilaalee furguggeen gamas ilaalte naa fi uummanni naa fi namoonni wal hubachuu hin dandeenye. So we didn't know factor in wantoota amma ta'an kana factor in goone san booda hamma 2018tti konkolaataa nuti oofaa ture. Karoorri keenya sanguma gaafa sanitti oofuu qofa ture. San booda konkolaachisaan kan biraa ta'e waggaa tokkoof hamma dandeenyetti raddaatii taanee sirreessuudhaaf tattaaffii guddaan godhama. Plan B'n qabdan ture obbo Jawaar amma wanti guddaani sirna garagalchuu irratti deemaa turte. Especially kitaaba kee keessatti waan baay'ee kaastee kaasaa turte. Arab Revolution, Arab Spring wantoota kanneen waan baay'ee kaastee kitaaba kee hanga danda'e deebi'ee dubbisuudhaaf yaalaan ture. If like eegaangana barreessee Jawaar har'a eegaangana barreessee har'a gaabbeetu waan kana barreessaa jiramoo yeroo dhuma sana karoora akkanaa qaba ture. Arab Springii beektaa wantoonni ta'uu qaban baay'eetu jiru. Plan B'n keessan maal ture? Biyyatti gaafa gallu TPLF achirraa ka'u malee abbaan barbaade haa dhufu TPLF caalaa hammeenyaan qabuudha yaaddan immoo Plan B dhuma qopheessuuf maaltu sin dhorke? Plan B'n keessan maal ture? No, qabna turre malee Plan B barsitti meera. Plan N nama Plan N maal ture? Nama sirnicha keessaa nama sabboonummaa Oromoos hubatu uummatoota Itoophiyaa biraa keessatti fudhatamuu danda'u. Fi garee san tumsaa deemuudha. Cehumsaaf rakkoo ta'a jennee kan xiinxalline waa lama kanan reefsu hin jedhe. Tokko counter revolutioniidha. Barreessaan ture bara kun waan amma kitaaba keessatti barreessee kitaaba keessatti gaggabaabseen tuttuqe malee of duba deebitee ilaalte waa'ee kanaa barreessaan ture dubbachaas turre warra wajjin ture wajjin sirubatti rakkoo lamatu nu mudata. Cehumsa kana rakkoo lama mudata jennee ilaalte. Tokko sirnichi maqaadhaaf nama Oromoof dura kaayatee kanuma kaleessaa ittiin deemsisa. Lammaffaa counter revolution godhuu jenneeti. Lamaan kanaaf qophoofneet ijoollees leenjifneet itti deemne. Wanni mudate garuu waan itti qophoofne turre jechuudha. Waan nuti hin yaadinitu dhalate. Kanaaf we could not factor in. Amma hoggaan duuba deebi'ee ilaalu could we have done anything? No. Because we did not foresee. Waan bar itti qophooftu fakkeenya samar keessa yoo deemaa jirtu taate Kanadaa jiraatta. In a summer af qophooftee deemtame. Samar keessa cabbiin hin bu'a jettee qophooftee deemtu. Cabbii yoo dhufe maaliin ta'a jetta. Kanaaf plan B siis qabaachaa ture lamaan saniif rakkoolee lamaan saniif. Lessa gaaffiin kiyya ijoon ammallee kanaa wal qabatee waa'ee Abiyyi Ahmadiin wal qabatee muummicha ministeeraa yeroo ammaa kanaa jechuu kooti. Dursa mormuu keenya yaadadha. Dursa mormuu keessan namoota wanti osoo nuun galiin raakamaa turre ana akka dhuunfaa kootti nama osoo maal jechuu barbaadetti Jawaar maaliif akkana jedha maaliif barreessa maaliif osoo namicha kana argin morma namni kun Oromoodhaati lammaa fi Abiyyi gidduu maaltu jira. Indoom ana fi kootii maalin jedhee ifuma dubbachuu kootii fi lammaa akka barbaadetti micciruu waan danda'uuf Abiyyi mormaa jira Abiyyi Jawaar faa jedhee ofii kootii yaadaan ture. Normaalii gadi ba'ee sun dubbanne waan tokkos hin jenne garuu akkasitti yaadaa ture. Egaa dubbii ijoon as bira jirti. Abiyyi nama dadhabaa fi jijjiirama geggeessuu hin dandeenye. Especially transitional government nama geggeessuu hin dandeenye ta'uusaa egaa beektee nama hundayyuu dursa itti haasa'een argee jettee kitaaba keetii irrattidha. Itiin kan nuuf gale jechuudha. Egaan gaafiin suni waggaa 6-7 booda kitaaba kee gad dubbisee booda maaliif yeroo sana akkas jechaa akka turte naa gale jechuudha. Eega nama dadhabaa transitional government liid gochuu hin dandeenye ta'a jettee Abiyyitti amantee yeroo sanatti bilisoomneerra qabsoon keessan goolabameera jechuurra qeerroon akkuma jirutti osoo hin diigamin of eeggannoodhaan akkuma duraan jechaa turte yeroo qabsoo sanitti ija takkaan rafaa jechaa turte na yaadadha. Qeerroo nama akkanatti aangoon kun kennamee jira ijuma takkaan rafnee eegna waan itti bahuu jettee dhaabbachuun kee madaala qabsoo galmaan ga'uu hin danda'u turee dizaastarii amma dhufe kana hambisuu hin dandeessu turee namoonni jiran anaan dabalatee gaafii kooti dhuunfaatti namaan waan kana gochuu hin dandeessu turte. Uumee yaa waa irraanfachuu jee caaluun beeka. No ani beer qabsoon goolabameera hin jenne. Qabsoon boqonnaa biraatti ceheera. Yoo yaadattee haasaa gaafa biyya gali godhe. Resistance politics irraa gara governance. In a sense gara qabsoo sirnicha dimokiraatessuutti cehuu qabna. Maaliif
qabsoon qeerroo ta'ee qabsoon Oromoo hanga gaafsanitti alagaa irratti qabsaa'u irratti kan qarame. It was a resistance against the other. Kuma lama kuma saddeet booda it has to be a struggle against your own. Kanaaf kana transition godhuu qabna. Gita bitta alagaa jalaa bilisa baaneerra. Aangoo alagaa harkaa fuuneerra. Aangoon kun dantaaf mirga uummata keenyaaf sababa sabmoota biyya sanii akka tiksuuf gara dimokiraasiitti qabsoon godhamu qabsoo sirna dimokiraasii ijaaru qabsoo sirna bulchiinsaa dantaa uummataa faayidaa uummataa eegsisuutti ijaaruu qabna. Maaliif dubbi qabbaneessite? Dhiibbaan keessa ture namni amma bar namni let's be fair. Duula xiqqaatu narra godhamaa ture gaafa namni kun hin ta'u yoo laalte ji'oota duraa inni aangootti dhufee sabboonummaa xureessu waan adda addatti ka'u morma waggaan eegalu duulli addaan hin cinne irratti godhamu eegale. Warra har'a naqee keessaa bar hedduun isaanii hogganoonni paartii siyaasaa hamma waajjiraatti dhufanii aboonni hin hafte. Yoo hin hafte dargaggeessa gara fuulduraa sigaa namicha kanarraa lakkoo dhuunfaa qabda waan hin jenne hin qaban. Boodarra haga qeetu dhuftee maan gargaarre. Maal hin gargaarre waan dandeessu dhuftee maan goone. Calliftee maqaa dha'uun barbaadu namni guddaan keenya tokko mammaaksa afaan Amaaraatti mammaake. Lata qammaac samii qirbuu ነው. Dhaqxee gargaaruu osoo dandeessu teessee akkuma yookiin immoo inumaa mormiin qabsoon haraaraa sitti ta'e. Naan jenna. Filannaa lamaan qaban ture. Yoo adatti gaaf tokko sooratan bayan jedheen maxxanseen ture. Atiin gaafa umrii waggaa kiyya 32 tokko. Duulli xiqqaan irratti hin godhamne. Akkan inni godhu. Kanaaf ofiif shakkee bara. Dhiiroo yoo sirba ulama Umar Suleeman tokko jira. Kudha tokko ta'anii gabbayanii tokko gamana garee kudhan gara tokko yoo garee eenyu ka doongore ka jiru. Uummanni hundi namni hundi akkana yoo jeet taariinas doongore. Let me try what people are saying. Waan namni jechaa jiru haa yaallu. Wanni yeroo baay'ee ittiin qeeqamu keessa tokko nama dhageessuudhaan. Mee biyya galee tumsuudhaaf waggaa lama itti marxifadheen gargaaraa ture. Waggaa lamaan dabarsan uummata qabbaneessuu wantoota adda addaatiin gargaaruu full time gargaaraan ture for 1 year. I tried yaadota dhufaa turan san yaalaan ture jechuudha. Kanaaf bagayyaales osoo ani yaaluu baadhee mormii kiyyatti fufee immoo maal jedhama beektaa? Isatu sakaalee. Oromoo wal sakaaluu malee hin taatu. Inni beektaa yaada yeroo hunda nama keessaa ka'u. Oromoo wal sakaaluu malee anumatu bileen godhama ture. Silaa maqaan kiyya kun hin bareedami. Osoon mormii kiyyatti fufee jiraadhe isatu sakaalee isatu lafaanlee jechuudha. So much so that fakkeenyaaf dubbiin babbadaa deemtellee yaadonni adda addaa yeroo dhufan gurbaa kana kanarraa kaasuudhaaf namoonnummaa sirnicha keessa jiran hoggaa dhiibbaan irratti godhan maqaa kiyyaan ta'uu hin qabu. Namni Oromoo keessa jalqaba ol ba'e maqaa kiyyaan sababa kiyyaan kufuu hin qabu. Mataa fiitiin booda dhaqee uummanni kunis argu yaada yoo irra ga'e jechuudha. Kanaaf I tried. Kanaan wal qabatee namoonni baay'een komiin isaan kaasan maalinni gaafii keenya gaarra sirriitti qulqulleessinee qollarraa baasaa deemna tarsiimoo gara waan amma haaraa yeroo ammaa deemaa jirutti hin ceena duuba kaanedheen duubatti deemaa jiru gaafii kana namoonni baay'een yeroo garaagaraa ni gaafatu maal jedhu garuu akka miidiyaatti namoonni baay'een waan gaafachuu barbaadanii fi dookumantii ta'ee lafa taa'u barbaadu waan ta'eef sirriitti irra deddeebi'ee qulqulleessee gaafachaa deemaa jira. Jawaar yeroo baay'ee jecha tarsiimoo jedhu ni fayyadama. Tarsiimoon Jawaar suni maali inni namoonni isa wajjin jiran tarsiimoo baasne jedhaniitidha. Yeroo baay'ee irra miidiyaa irratti haasa'an gaaddisa Raabaa irratti tarsiimoodhaan deemna akkasumas tarsiimoodhaan masakkamna jedhanii. Tarsiimoon suni beekamaayi uummanni Oromoo tarsiimoo sana galma isaa beekaayi. San birayyuu darbee namoonni Jawaar wajjin turan miidiyaa irratti beeknu Jawaar wajjin tarsiimoo sana gaggeessuudhaan tarsiimoo sana galmaan gahuudhaan Jawaar faana turanii
tarsiimoo sana beekuu yoo beekan Jawaariin maal irratti gargar galanii tarsiimoo sana irratti Jawaar gara biroo gore moo tarsiimoo suni dhuma irratti hundayyuu kan gargar bittisee raawwatudha haalli itti barraa'ee jedhanii kaasu. Deebiin kun maali? Tarsiimoon maali kan jedhu kitaabaa dubbisu gaa. Yaa namoota kitaaba dubbisnes haa ta'u gaafan dura Profeesar Mararaatiin wal argee achiin 2005 2006 fakkaata walgahii waldaa qorannoo Oromoo irratti gaafii wayiin gaafadhe. Jecha gabaabaan dubbataani gurbaa unoo macaafa kiyya kana biteetii dubbise. Kanaaf achiin boqonnaa lama sadii san caalallee diiteel godhee barreessee jira maal akka ture. Galmi keenya maal akka ture, tarsiimoon keenya maal akka ture, tooftaan keenya dhawaatan maal godhaa akka ture kan barreessan ture. Namoota wajjin turre irratti gama dhumaa irratti garaagarummaan bifa lamaan uumamaa dhufe akka inni yaadadhutti. Gama dhumaa irratti gareen tokko warra gama sirnichaatti hawwatamee gara sirnaa seenedha. Gareen biraa critical supportiin warri itti fufuu barbaadee jira. Kun immoo mormiin kan itti fufuu barbaadee ture. Na yaadadha yeroo san filannoo sadii qabne jennee mari'anne gara 2017 dhumaa irratti. Kunis warri fedhii qabu gara mootummaatti seenee beekumsaan dandeettii qabuun ce'umsa san tolchuudhaaf akka mirkeessuudhaaf akka hojjetu. Kun immoo gara mormitoottis haa ta'u bifa aktiivistiittis akka itti fufu. Kan biraa immoo kan nagaya jedhee keessa hafuu danda'us akka hafu jiru ijoollee wajjin turre. Keessattuu amma namni warruma miidiyaan nu beeku malee keessattuu qindeessitoonni qeerroo kan turan kan nu ga'e jedhanii hojii fi bobba'an baay'ee jira. Kan gama mootummaatti makamanis jiru. Kan gama mootummaatti illee namoota muraasni kan makaman jiru. Gama qabsoo bifa garaagaraatti illee kan seenan jiru. Itoo zinaba ta'u wanni namni keenya beekuu qabu inuma ta'a ture. 2018 booda tokkummaa ittiin deemaa ture sana itti deemsuu hin dandeenyu maaluufi fuulleffannaan keenya sirna san kuffisuudha. Egaa sirni sun kufee booda namoonni hedduun achi keessa turre warra karoora siyaasaa qabu miti. Siyaasaa keessa turuu warra barbaadu miti. Haakimoota ture, looyeroota ture, kan hojii isaa deemuu barbaadu warra siyaasaa keessa fufuun barbaanne hedduu ture jechuudha. Kanaaf san booda gargar bahuun inuma ta'a ture. Kun immoo ageen nama keenya waliin an gorsuu barbaadu qabsoo sabaa keessatti national struggle keessatti yeroo hunda kun waanuma mudatu. Post independence Afrikaa fudhatte eegas yoo fudhatte eega waliin bakka tokko geesse booda karaa adda adda deemuun waanuma jiru jechuudha. Karaa adda addaa waggaa deemtu san siivil bifa ta'een deemuudha wanni murteessan. Bifa waan waliin argatte san hir'isuu hin dandeenyeen deemuu irratti wanni murteessan malee. Dansa egaa ammas gaafii kan koo gara obbo Lammaattiin sin dabarsa. Gaafii koo gara obbo Lammaatti gaafan dabarsu obbo Lammaan gaafa rukutamu yookiin gareen Lammaa gaafa rukutamu gaafiilee amma asirratti gaafadhu kana baay'ee isaanii kitaaba kee keessa dubbisee argadheen jira ofii kootiif. Gaafii uummataatiidha waan ta'eef irra deddeebiisii gaafachuu barbaada. Gareen Lammaa gaafa rukutamu Jawaar callisuun isaa Abiyyi diktatorummaa isaatti akka inni itti fufu gahee guddaa taphatee jira namoonni jedhan jiru. Jawaar akkuma nama kamittuu Abiyyi mormaatti ture garee Lammaadha kan deeggaraa ture. Gareen Lammaa gaafa rukutamu garuu callisuun isaa Abiyyi dhagna godhatee fudhachuu isaa agarsiisa. Abiyyi immoo sanayyuu abdatee garee Lammaa rukutee keessaa baasee san bira darbee walgahii Jimmatti raawwatame. Namoonni kaasan jiru. Walgahiin Jimmatti raawwatame sana dura raawwatame waan ta'eef buleeyyiiwwan OPDO gaafilee uummataa beekanii fi waan Oromoon barbaadu beekan harka micciirramnetti TPLF jedhanii amanan bifa soorama baasuutiin gaggeessee kanachiyaaf immoo garee Lammaa rukutee gaafa keessaa baasu Jawaar callisuu isaa sirriin turree keessayyuu darbee gaaffiin Oromoon tokko lama sadii dheerutti kennate diigamuu adda waayitiin dura deebi'uu qabaa jedhee gaafa Lammaan dubbatu eeyyenii jedhee osoo Jawaar waanuma tokko dubbate dhiibbaa guddaa uumuu danda'a ture callisuun isaa sunii Abiyyiif diktatorummaadhaa fi waan ta'e lafa dhagaa kaa'eefii jira jedhu namoonni baay'een. Yoo min callisee warri Abiyyi irratti qabsaa'uu cimsee kan eegale
gareen lammaa rukutamuu ji'oota hedduu dura bara. Fakkeenyaaf Ihaadeeg diigamuu qabu kan jedhu mormii bal'aa kan inni gaggeessaa ture osoo lamaan gadi bahee hin dubbatin. Kanaaf xiqqoo namni seenaaf duuba deebi'ee ilaaluun barbaachisaadha. Gaafa garee lamaa jalqabumarraa diigaa kan itti deeman jalqabumarraa. Tokko dhimma paartii keessoo isaanii waan ta'eef garee naayitti ta'e waan jaaranii turaniif wanni godhamu baay'een turre. Gaafa dubbiin ifa baatutti waan dhume osoon tumsuuf socho'e illee wanni gochuu danda'u hin turre. Garuu mormii balaan kun akkas deemaa jiru. Sirna keessatti namoonni lubbuu qaban, namoonni naatoo uummataa qaban rukutamaa akka jiran keessanis alaanis ifatti babarreessaa ture. Itti namni keenya akkuma Abiinuun jedhu shoortii memorii qabaatee yoo taate malee waan ani 2018 irraa kaasee keessattuu eegan biyya gale yoo yaadatte hagayya 2018 biyya galeen toora onkololeessaa kana biyya alaatti deebi'ee uummata walitti qabee dubbisaa ture. Biyyi kun balaatti deemaa akka jiru. Ce'umsi gara nuti barbaanneen deemaa akka hin jirre ifatti lallabee dubbachuu dura jechuudha. Namoota walitti qabee dubbachaa ture. Na yaada dafa yeroo tokko daasporaa gara nama 50 kan ta'an dhufanii gariin warra amma na koomatu keessaa mirqaana guddaa qaban turan. Egaa isaan nama hunda dubbisan booda mana kiyyatti yaamee laaqanaaf feereen laa jarana dubbiin tuni gara gaariitti deemaa jirtu. Biyyi tuni I think this was probably before January December 2018 dura na fakkaata. Dubbiin gara gaarii deemaa jirtu. Ce'umsi kun kararraa makee jira. Haala kanaan deemnaan biyyi kun wal waraasan seenaa jira. Kanaaf isin warri biyya alaa hawaasa keessan cimsaa akka dhuunfaatti immoo hojii keessan gallakkiftanii mana keessan gurgurtanii dhuftanii maatii keessan facaaftanii hin kasaarinaa. Achuma turaamee dubbiin hanga adda baatu jechaan ture jechuudha. Keessattis bal'oomatti himaa ture. Kanaaf wanni silaa gama saniin ani gochuu danda'u hin turre. Gaafniin sirnicha qeequu fi dhiibbaa godhuu dhiisee hin turre. Dansa egaa gaafileewwan amma gaafachaa deemnu kana namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin waan gaafataniif hin gaafachaa jira ammas deddeebi'ee kaasuun barbaada. Gama birootiin ammas namoonni baay'een komii guddaan isaan sirraa qaban maalinni especially yeroo araara waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaan kun akka godhamu deemame keessatti natti fakkaataa tibbuma sanadha obbo Baqqalee Garbaa lammii beenyaaf waa gitaatanii gara Wallaggaattis deemtanii iddoo garaagaraatti deemtanii uummata dubbisuudhaaf yaaliin godhamaa ture. Irra deddeebi'ee uummanni wanti isin gaafachaa ture mootummaan kun mootummaa sirna darbee caalaa uummata keenya miidhaa jirudha. Viidiyoo baay'eetu jiru yeroo sana kana waraabaa turan OMN isin faana deemee waraabaa ture waan turee fi waltajjiiwwan iddoo garaagaraatti magaalota garaagaraatti kaafaman hedduu ummata bira gahaa turan. Amma iyyuu viidiyoon sun egaa achuma websaayitii OMN irra jiru jiranii kan deemanis jiran. Roorroodhuma uummanni keessa jiruu fi gadadoo uummanni keessa jiru iyyuu dhaga'uun barbaadu ture yeroo san Jawaarii jedhanii hidhasi komatu. Kana Jawaar har'a ni gaabbaa'ee jedhanii faa gaafatu wanni baay'ee. Maal jedhu? Eessa turan jarri sun gaafsan? Yeroo tokko beekta of sobuu fi fakkeessuun sirriin ta'u akkaatu. Nama biyya gallee gama lixa biyyattiitti uummanni seera dhablummaa hama anarkii hamaa keessa seene uummanni miidhaa guddaa keessa seene lolli nammaatee sirni mootummaa ni diigamee uummanni ni du'aa ni ajjeefamaa yoo yaadatte daangaa gumuutiin namni ni buqqaa ture Wallagga keessatti wal waraansa mootummaa fi waraana bilisummaa jidduu jiruun rakkoo ture. Sirni bulchiinsaa diigamee ture. Beheenaadha inni uummata Wallaggaa kana dubbifnaa jennee Baqqalaa wajjin. Nama 200 ni ta'a taliin deemnaa jee. Maqaa tarreessuu danda'amu warra amma dubbatu kana keessa. Gaafa deemuudhaan murteessinu jarri mootummaas warri kunis warri adda addaatis doorsisuu keessa seenan. Namu lubbuun itti mi'oofteeti. Dhaquu dhiisee jechuudha. Nuti dhaqneet waan uummanni sun keessa jiru laalle. Rakkoo uummanni keessa jiru san Finfinnee irraa dhagaa turre dhaqnee inumaa'u hammeenya isaa agarre.
rakkoo uummanni keessa jiru sanillee barnuutu dhaqee uummata biyya saniitii fi saba keenya agarsiise malee yeroo san intarneetiitti cufuu turan namni dhaga'u hin turre kun guyya guyyaan boolla irraa simatama. Wallagga garuu balaa hamaa keessa ture. Balaa inni keessa ture qofa osoo hin ta'in dhahinee balaa gara fuulduraa dhufu agarre jechuudha. Ergaan uummanni Wallaggaa godhe kan miidiyaan agartu qoran qofaa miti. Galgala luboonni manguddoonni naaf baqqalaa kophatti baasanii nutti haasaa turan. Rakkoo hamaa as deemaa jiru kana hubataa turan. Lolli akka irraa dhaabatu barbaadu turan. At that point. Mata dubbifne. Lolli waraana bilisummaa Oromoo dubbifne. Raayyaa ittisa biyyaa dubbifne. Poolisii dubbifne. Hamma asoosaa deemnee uummata kana dubbifne. Sanboota gabaasa bal'aa kuni waa'ee waraana galchuu dura bar waggaa rakkoo kana hunda finneet bakka hoggansi silaa namni Oromoon irra san hin qabne jettu hunda walitti qabnee itti dhiyeesse. Kitaaba keessatti agarteerta. Yaada furmaataa jennes lolla kuni dafee dhaabbachuu baannan. Gaafiin ijoolleen kun kaasaa jiran dhaggeeffatamee furmaata kennuufi baannan lolli kun asiin deemnan Wallagga qofaa miti Oromiyaa hunda waliin ga'a. Itoophiyaas rakkoo guddaa keessa. Kanaaf hunduu irratti walii tumsuu qaba jennaan nan hundi tolee. Yaada kana immoo warra achi turan qofaa miti. Ati suuraan tokko ni jira yoo agarte ka nu hundi keessa turre ka waan kana irratti yaalaa turre. Uummata hayyoota biyya alaa jiran illee dhiyeessanii deebi'ee dhufee namoota hedduutti himee dhiibbaa godhaa. Oromiyaan baduuf deemti. Rakkoo guddaa salphaachuuf deemna. Araarri bu'ee karatti haa deebi'u. By the way, waa'ee araara kana osoo biyyan galiniin dhiibaa ture kitaaba keessatti yoo agarte. Yeroo sanitti warri ijoolleen aangoorra jirtus hagam takka stupid akka ta'an sirriitti kan hubachaa dhufe yeroo sani. Kitaaba sana keessa yoo agarte maa cinqabdu waanuma abaa'oo kanaan naan jedhan. Abii wajjin maaliif cinqabdu waanuma abaa'oo kanaan? Maal mallas waggaa 27 maquma abaa'oo sila Oromoo nu mormuun dhiisu Oromoodhaaf ammallee jiru baay'ee wayi Oromoodhaaf mootummaa mormuu araada waan itti ta'ee jiruufi nu mormuun dhiisu kanaaf abaa'oon achi gara beegii sanaa teessu maqaa isaatiin kan nu rakkisu garafaa akkuma warra ayyaana isanitti bulchinaa jira. Lakki akkasii miti. Itoophiyaan ati harkaa qabduu fi Itoophiyaan mallas harkaa qabaachaa ture adda addaa. Oromoon kaleessatii fi kanarraa adda addaa. The state is fragile. Oromoo saboonni bilaa hedduu dammaqanii jiranii. Hin danda'amu haalli suni. Gama mooraa qabsoottis dhufnee waa meeqa yaalle jechuudha. Kanaaf boodarra gabaasan dhiyeessinee fixaa jennee ni fixna hunjaan. Ni raawwanneeti isin deddeebina. Eeyna garuu dubbiin hammaataa deemte. Boodarra warri abbootii gadaa itti seenan. Mee yaada gaafsan karaa biyya biraa biyya alaan ture deebi'ee hoggaan dhufu bakka ani jirretti koree teeknikaa kan jedhamu san keessa na filan. Gama lachuu gaafan wanni kun akka raawwatamu barbaaddu tole jennaan karoora baafnee karoora san lafa keenyee hojiitti deemne. Akka raawwatamne immoo duuba xaxaan godhamaa turte haala saniin inni joofne. Ammas hoggaan laaluun gaabbu maaliif akka ta'e beektaa? Odoo yaaluu baannee fakkeenyaaf har'a qoma dhaadhee ijoolleen bosonatti hafte dhugaa qabdii jechuu hin danda'uun ture. Dhugaa qabdii. Dhiibamaniiti. Dirreen itti dhiphateeti. Lafti itti dhiphateeti jee kan hin dubbadhu because I tried. Dhugaa isaanii qabatamaan waan hin argeef jechuudha. Kanaaf namni hedduun ani maaliin gochaa ture jeemaa osoo hin gaafadhe namni barasan. Nu bar haga beekumsa keenya hamma humna keenya hamma dandeettii keenya balaan suni akka dhaamu. Balaan sun akka dhaamu yaalaa turre. Hedduun namaa garuu tokkofa balaan sun akka babal'atu nu banne ture. Dhiphisee xiqqeessee ilaalaa turani. Akkuma narra wayii waadu gara boodarra naasoo'ina. Namni waan amma haasayaa jiru kana hubachuu barbaade waan yeroo sana haasayaa ture hubachuu danda'u qaba. Because waan kana maal ta'uu danda'a jee shakkii sodaa uumurraa ka'een kan dubbachaa ture. Yaallee sagaleen akaafe jee argeen sagala kaafneetti diddee diddiimatte. Pensa
Gaafii baay'ee kaasaa turre naannoo gara sa'a tokkootti siqu deemaa jirra. Gaafiiwwan 2013 jalqabu qabsoo Oromootii irraa 2018 jiran baay'ee kaasaa deemaa jirra. Dhugaadha guyyaa tokkotti fixuu hin dandeenyu. I hope kana booda yoo haalli mijateen immoo wala garee yaada deebinee wal arguudhaaf yeroo sanitti gaafiileewwan ka'an baay'ee kaasna. Kanuma wal qabannee gaafii tokko kaaseenii gara ammatti jirutti si dabarsuu barbaada Jawaar. Jawaar qabsoo hidhannoota akka hin amanne yeroo baay'ee irraa deddeebiidhaan dubbatta. Qabsoo karaa nagaatiin akka gaggeessuu jaalattuu fi filattus irra deddeebitee dubbatta. Kana jechuun qabsoo hidhannoo alaam keessa deemaa jiru kanaas akka walumaa galatti hin mormine qabsoon kun quufumaaf qawwee baasanii akka gadi hin baanee fi lafti dhiphattee akka gadi baan immoo gambrootiin dubbachaa jirti. Qabsoon karaa nagaa amma Itoophiyaa keessatti gaggeeffamuu hin danda'a. Haala amma jiru kanaan ijjannoon kee maalidha? Waa'ee qabsoo karaa nagaa irratti haala amma biyya keessa jirtuuni qabsoon karaa nagaa gaggeeffamuu danda'a jettee amantaa maalidha yaadni kee? Dhugaa itti sirriidha. Qabsoo nagaatti dabala. Qabsoo nagaatiin diddaa gama nagaatiin godhamu ni amana. Baasiinsaa, koostiinsaa irra wayyaadha. Bu'aansaas more constructive jeen amana. Waan amantaa osoo hin ta'in waan qorannaan irra ga'ee hojiittis raawwadee arge waan hin ta'eef waan yaada kee jiruuf hin qabu. Kana jechuun garuu warra qabsoo hidhannootiin socho'u nan balaaleffanna nan xureessa jechuu miti. Maaliif akka isaan filatanis nan beeka. Maaliif karaa sana akka filatan xurreessa maaliif akka filatan naaf gala. Yoo hin danda'e wantoonni xurreessan isaan filachiisuun akka irraa jalaa ka'u qabsaa'uu barbaada jechuudha. Amma ni danda'ama yaa ni danda'ama. Qabsoon nagaa haala qabatamaa biyya tokko, hawaasa tokko akkasumas haala mooraa diinaa ittiin qabsootu sanarratti hundaa'a jechuudha. Qabsoon tarsiimuun qabsoo nagaa sirna wayyaanee ittiin qabsaa'uudhaaf baafattu kan sirna bilisiginaa ittiin qabsooftuun adda ta'uu qaba. Maaliif the nature of the regime is different. Haalli hawaasa keessa jiru adda, hariiroon hawaasa keetii fi sirnicha adda. Fakkeenyaaf sirna wayyaanee fi hawaasa keenya iddoo hariiroo alagummaatti ture. Azar alagummaatti ture. Kaammaa kun immoo kasi keessaa bahe. So tarsiimuun ati baaftu, karoorri ati baaftu haala qabatamaa irratti hundaa'ee deemuu danda'u qaba jechuun ni hojjeta. Complex keessattuu immoo biyya wal waraansi civil war jiru keessatti efficiency'n isaa laafaan ta'u maaliif gama lachuun waan qocolomtuuf jechuudha. Kanaaf tarsiimuun ati baaftu san haala sirnichaa qofa osoo hin ta'in hariiroo humnoota status of forces jennuun kana hariiroo humnoota biyya keessaa akkasumas hariiroo humnoota ollaaf addunyaa qabatamaa ilaalaa danda'u qabda jechuudha. Sila guyyaa guutuu qabdee irratti haasa'uu qabna fakkeenyaa fi Trump dhufuun akkaataa qabsoo ati tarsiimutti baaftu irratti dhiibbaa qaba beeki. Haalli fakkeenyaa fi gaafa nuti qabsoofnu biyyoonni jiddugalaa jennuun biyyoonni humnaan jiddugalaa middle power jennuun kun dhiibbaan isaan biyya keenya naannoo keenya irratti qaban xiqqaa ture. Har'a garuu Emirates, Saudi, Qatar, Turkey odoo calculate godhin qabsootti seenuu hin dandeessu jechuudha. You have to take that into consideration. San qofa osoo hin ta'in haalli amma haalli qabsoo kanaaf anjaa ta'es ulfaataa ta'es jira. Haalli anjaan rakkoon diinagdee uummatarra gahuun rakkoon hedduu sirnichi laaffachuunsaa kun hundi haala siin jeessu qaba. Akkasumas immoo anaarkiin baay'atuu fi wal waraansi jiraachuun humnoonni ollaa kun jiraachuun immoo waan wal xaxaa'uu qaba jechuudha. Kana hundaafuu qorattee deemnaan ni danda'ama. Dansa egaa gara tibba kana waa'ee kitaaba kee eebbisuu fi imala kitaaba kee eebbisuutiif gochaa turte irratti gaafiiwwan kakka'aa turanii fi gama sadiin ceeneet immoo gara haala yeroo ammaa kanatti si dabarsuun barbaada. Achirratti gaafii ijoo ta'ee namoota I think waltajjiiwwan hedduu irra deemtu irratti gaafiin uummataa maalidhaa wanti jedhu hordofuudhaa fi akkana miidiyaa tokkotti nan hordofaa sagantaawwan feesbuukiitti darbaa turanii. Iddoo hundatti gaafiin uummataa wal fakkaataa ture. Biyya baraaruu jechi jedhu yeroo tokko waltajjii gara jalqabaa irratti goote irratti kaastee namoonni baay'een mormii guddaa irratti kaasaa turan. Waltajjiiwwan hedduu irratti yoo dogoggoruu baadhee waltajjiiwwan irratti gaafii san hin gaafatamiin hin qabda jedhee yaadu iddoo garaagaraatti gaafatamaa ture. Waltajjii tokko lama caala nan dabarree garuu waltajjiiwwan hedduu irratti gaafiin uummata sanaa wal qabatee ka'aa ture. Sanarraa kaatee naasuun
Oromoon Itoophiyaadhaaf qabu hamma mijettee tilmaamte amma Itoophiyaa baraaruudha moo Itoophiyaan yoo rakkoon ishee mudatee jigdi ta'e haala ittiin Oromoon baraaramuu danda'u irratti xiyyeeffannoon kee maalidha haalli kee achirra kaan? Hariiroon sirna mootummaa Itoophiyaatiif Oromoo jidduu ture maal akka ta'e beekamaadha. Kun siin jedhe barreeffama san namni sirriitti dubbisuu qaba. Sirriitti xahaareetiin dhidhiqee qararraa balleessee barreesse. Ageen namoota kan hin gorsu sirriitti dubbisaa barreeffamni sun. Waan keessa jirruuf garagal fuuldura uummanni kun deemuu qabuuf achiin akka jedhan. Maaliif mana hidhaatti sirriitti yaadaan ture san boodas yeroo fudhadheen qorannoo jabaa godhee barreesse. Dhugaadhaa hariiroon sirna Itoophiyaatii fi Oromoo jidduu ture. Hariiroo diinummaa ture kun gaafii hin qabu. It was adversarial. It was antithesis ture. Erga sirna san mo'attee aangoo dhuunfatte booda san jijjiiraa deemuu danda'udha qabda tokko. Sun jijjiiramuu qabaa. Naatoon sun jijjiiramuu qabaa jechuudha. Barreeffama san keessatti wanni kaa'ame maali? Amma abiifaan fudhatanii bacancaraa deeman kana seenessa sirreessuu. Seenessi sirna mootummaa Itoophiyaatii fi seenessi qabsoo Oromoo wal faallaa waan tureef seenessa kan walitti araarsuun barbaachisaadha. Yookaan adversarial ta'ee deemnaani daran maaliif lachuu humna ciccimaa waan ta'eef. Rakkoo kan qofaa miti kan mudate mallas faallee mudatanii turan. Yoo ilaalte mileeniyeem irratti haasaa inni godhe dhugaa ilaalte seenessa Tigreetii fi seenessa Itoophiyaa walitti araarsuudhaaf tattaafataa ture. Nus dirqama. Seenessa lamaan san walitti araarsaa deemuun dirqama ta'a. Kun hojii hojjetamuu qabudha. Kuni namoota uncomfortable godha. Namoota hawaasa keenya waan haaraa keessa galchaa'ee kuma yeroo adda addaa jedhe hojiin kiyya waan uummata keenya gammachiisu hojjechuu osoo hin ta'in waan uummata keenya fayyadu hojjechuudha. Yeroo tokko tokko kiniiniin oduma hadhooftus kennuu qabda nama tokkoof beeki. Kanaaf seenessa Oromootiif seenessa Itoophiyaa walitti araarsuun dirqama tokko. Lammaffaa biyya state hagara mangist jedhamu kun waan laafaa miti. Reefu maaliin siin jedhe injifannoo qabsoo Oromoo keessaa tokko dadammaqsuu ijaaruu institutionalization Oromiyaa state ijaaramuun collective action maalii fi hojii hawaasa tokkoo kan cimsu keessaa tokko reefu siin jedhe dammaqsuudha. Lammaffaan institutioniidhaan walitti ijaaruudha. Kanaaf kuma gartee yeroo deemu waa'ee waldaa hawaasaa yeroo baay'ee inni dubbadhuuf kanaaf. The biggest human invention is a state. Ilmi namaa hanga ammaa wanni guddaan hojjete fi qaroomina uummataatiif gumaata guddaa godhe maaliif statein maal godha? Nagaa law and order nagaa seera tiksiisa. Dantaa uummata sanii san walitti qabee deeman. So statein waan laafaa miti. Haala qabatamaa amma jiruun state yookiin immoo biyyi Itoophiyaatii fi biyyi Oromiyaa wal keessa jiru. Statein kun wal keessa jira. Caasaanis wal keessa jira, bulchiinsanis wal keessa jira. Akkaataa abii biyya kana waggoota 7 dabre kana ittiin deeme irraa kaka'e caasaan lamaan kun wal keessa seenuu qofa osoo hin ta'in hireen isaas akka malee wal xaxeet tokko kufuun kan qabatee kufaa jechuudha. Kanaaf akkuma hidhabeen maniin dubbachaa ture yoo ilaalte ifii jecha baraaruu qaba. Sababni biyya sanii state Itoophiyaa kana ifii jecha baraaruu qabaan jechaa ture. Maaliif sirni amma jiru kuni caasaan biyyaa amma jiru kuni diigame jechuun achi keessaa walaba ta'ee biyyi bahu hin jiraatu. Hubadhu 2019 maaliin jechaa ture ka Abiyyiin waliin bubbuusaa ture. Biyyi akka Yugoslaaviyaa taati. Jennaan aaree nutti ka'ee lolaa ture. Amma akka Yugoslaaviyaas ta'uu hin dandeessu biyyi sun. Carraan isii akka Liibiyaa akka Sudaan ta'a. Yugoslaaviyaan at least wal waraansaa maa haa ta'u riippaabilikii adda addaatti baate. Sooviyeet Yuuniyoon akkasitti baate. Amma garuu haala reefu siin jeen haala biyya keessaatiin haala biyyoota ollaatii fi humnoota harka isaanii galfataa deeman kana keessaa kan ka'e diigamuun
sirna biyya Itoophiyaadha. Oromiyaas diiga, Tigraayis diiga, Amaaras diiga. Kun waan hubatamuu qabu. Diigamuun sirna mootummaa kun Oromoof uummattoota biyya sanii balaa hamaa keessa geessa. Kana namni seriously fudhachuu danda'uu qaba. Diigamuu kanaaf immoo balaa guddaa kan uumu kan Oromoodhaaf rakkoo biraa fidu nama Oromooti kan diigaa jiru. It is Abiy. Biyya kana kan Itoophiyaa diigaa jiru more than anybody. Wayyaanees miti akka isaan jaan ijoollee waboo kanas miti faannoos miti. Primarily dur Itoophiyaa uummattoota cunqurfametti jala jala irraa fottoquudhaaf biyya ofii ijaarrachuudhaaf irraa dhuguudhaaf gamaa gamanaa adda harkisa ture. Amma abbicha hogganuutu gubbaarraa madooshaadhaan waqaraa diigaa jira jechuudha. Kanaaf biyya kana Abiy irraa haa baraaru kanan jedhu baraaramuu baannaan eega biyyi baraaramee gara fuulduraa adda deemuu yoo dhufe haalli mijataan yoo dhufu taate. Maal jennu mammaaksi tokko jira ganna keessa mana ajjeeran hin beekame ganni yeroo roobaa jiru yoo qabaate suma san tottolchita kaabaa isaa gubbaarraa sanii sanuma san tottolchita malee ganna keessa mana haaraa hin jaartu. Maaliif dullacha diidee haaraa hin jaare jennaan roobni waa hunda daaraa meeshaa hunda daaraa jala godha ijoollees jala miidha jechuudha. Rooba hamaa keessa jirra dirsa hamaa keessa jirra dirsa kana keessatti manuma jiru kana kabanii birraa eeggachuu wayyaa. Dansa kanaan wal qabatee namoonni waan ifa sirriidhumatti irra deebi'ee gaaffii kana ifa gochuudhaaf ammallee kallattii birootiin akkana kaastuuf hin barbaada. Mormii guddaa kaasee ture waan tureef jechuudha. Jawaar እንደውም namoonni baay'een maal jedhu Itoophiyaa diigamte keessatti Oromoon biyya ta'ee ijaaramuu danda'a. Itoophiyaa afaan qawweetiin እንደውም namoonni baay'een keessattuu karaa qawweetiin warri qabsoo Oromoo gaggeessanii maal jedhu dhaadannoo irratti Itoophiyaa afaan impaayera Itoophiyaa afaan qawweetiin ijaaramte afaan qawweetiin ni diigna jedhanii dhaadatu. Suni durii bara abti. Amma sittuma jiru Jawaar. Lammaffaa OLC Oromoo Leader Convention Atlantaatti qopheessitan irratti yoo maqaa isaanii gurguruu baadhee obbo Liban Waaqoo jedhamu natti fakkaata manguddoon tokko Itoophiyaa diigamte keessattidha Oromoon dantaasaa guuttataa jedhanii dubbachaa turan. Osoo dhiisan isin uummata gaggeessaa ture. Itoophiyaan diigamuun Oromoo ni miidha jettanii yaada itti amanuu keessa kan isin fide namni maqaa Oromootiin iddoo sana jiru sun waan achi jiraateef osoo nama biraa ta'e rakkina hin qabuudhaa amma waan namni Oromoo maqaa Oromoodhaa achi jiraatuuf rakkina qaba moo diigamumti Itoophiyaa Oromoo ijaaruu hin danda'u jettanii waan amantaniifidha kana Itoophiyaa baraaruu qabna biyya baraaruu qabna dura jettanii gaaffii jedhutu qaba. Bolee barrabbitti araaramu bara dabree araaramu. Yaadni Itoophiyaa Oromiyaa jiru kuni is as old as the struggle itself. Umriinsi kan qabsootiin wal qixa. Adanitti eegalee ajeessoon suraatii fi elemoo fa'aa wajjin jechuudha. Gara lachuu bal'inaan barreessee kitaaba kana keessatti illee olaalte gara lachuu yaada qabaniif qaban turan. So Oromiyaa walaabaa ijaaruu wayyamoo Itoophiyaa kana dimokiraatessuu wayya kan jedhu kun duruma ture. Samboota gaafii mirga hiree murteeffannaa jedhu jalatti barumsaan lamaan akka ol danda'utti qabatanii deemaa turanii yeroo adda addaatti garee humni yaadni tokko ka'a yeroo tokko kun ka'a as dhufe bara 1990 keessa obboleettiin booldilii as baase amma garuu sanii miti kan hin jechaa jiru. Sirna dhaggeeffadhu abtaamu waliin kan hin jechaa jiru Oromiyaa walabaa wayyamoo Itoophiyaa dimokiraatofte wayyaa miti kan hin jechaa jiru. Amma irraa san haasa'uu keessa hin jirrudha. Sirni hin butute. Oromiyaallee hin bututte, Itoophiyaallee hin bututte. Sirni waan bututee jiruu fi akka saaf jabbiitti yoo fudhatte isaanis jabbiinis carraa waliin du'an qaba amma. Namni gubbaarra jiru Oromoo waan ta'eef osoo hin ta'in Abiy waan ta'eef tarsiimoon inni hordofe egaa tuurii kanarratti agarteerta bal'inaan waa'ee kana haasa'an ture. Tarsiimoon inni hordofe biyyattii balaa hamaa keessa jirti. Maal jechuu biyya? 2018 irratti biyyi kun carraa lama qabdi turte. Gara dimokiraasii ce'u, gara abbaa irree deemu. Sirni abbaa irree tokko erga laaffatee booda sirni abbaa irree haaraa ijaaruun haal dureewwan barbaachisu qaba. Kunis diinagdee cimaa qabaachuu, waraana cimaa qabaachuu,
deeggarsa hawaasaa cimaa gabaachuu gaafata. Strong social, economic and military base foundation qabaachuu qaba ture. Nuyi dimokiraasii barbaadne Abiy Abbaa irree barbaade. Bakka utubaaleen sun hin jirretti yaaluun isaa sirna abbaa irree haa cimaa jaaruu dadhabsiiseet sirna abbaa irree darree yookiin immoo anokrasii jennu keessa isa galchee jechuudha. Anokrasii jechuun maali? Kan namni gubbaarra jiru sirni sun amala abbaa irrummaa hawwii abbaa irrummaa qabu garuu immoo humna ittiin qabne irreen isaa laafaa itti ta'e. Kana keessatti maal ta'a? Olaantummaan sirni sun ummatootaa fi daangaa san keessatti qabu hin laafata jechuudha. Amma yeroo tokko darbe isaan aarsuuf kan hin jiru tokko jira. Kantiibaaleen Finfinnee kun afur ta'anii magaalattii takka bulchan kan hin jiru. Dhuguma bara. Finfinnee haalota kan qaban. Amma fakkeenyaaf waggaa Gondar dhaquu, Naqamtee dhaquu, gargar jettii fi kifla xoorii meeqa baasanii dhaqu. Effectively amma gibira dabalama jee uummanni keenya haasa. Gibira amma isaan dabalan bakkuma dhaqqaban qofa irratti. Dura amma qamadii footoo ka'uuf baala dhaqu. Amma adaa dhaqu. The state has shrunk. Dhiphachaa deemee humni sirna laaffataa deemuudhaan kan ka'e maal ta'e faca'ee jira. Kanaaf amma waan reefu jenne Oromiyaa walabaa moo Itoophiyaa Dimokiraatawaa Tigraay walabaa moo Itoophiyaa keessa ka jiru kuni dibeetiin sun amma hin hojjetu. Yeroo qabamee ta'onni hundumtu yeroon isaa haalli qabatamaan biyyi sun naannoon sun keessa jiru saniif nama hin geessu. Even marii sanitti deebi'uudhaaf dura balaa amma ummatoonni fi biyyi sun keessa jiru baraaru. Kana jechuun lola deemaa jiru dhaabsisu. Lolli haaraan akka hin uumamne karra itti cufu. San booda gara gaaffiin amma ati kaaftu hundi those are political discussions. Marii siyaasaa ture. Amma mariin siyaasaa godhamuu hin danda'u. Kanaafi wanni an jechaa jiru dibeetii dura Oromoo keessa ture sanii miti. Haalli qabatamaa amma jiru dura sirna akka biyyaatti erga baraarre nagaya deebifnee erga jaarree booda san booda gaafileen sun numa jiraatu barra jechuun gaafiin fakkeenyaaf odoo Oromoo nuu dhiisee sabni biraa gaafii akkanaa kaasuu danda'a. Gaafiin kun fundamentally waan morminuu miti. Yeroo isaa eeggatee dhufuu qabaadha. Dansa gaafii gara qabsoo Oromoo gulaaluutti deemnee gara biyyaattiin darbina. Gaafii xumuraatiin godha kan qabsoo Oromootiin wal qabate kan. Gaafiin qabsoo Oromootiin wal qabate qabsoon Oromoo har'a gulantaa maalirra jira? Jetteetii dhalafa keessaa kallattii garaagaraatiin egaa ilaalaa jirtaa. Eessaa dhufee as jira jennee kaasnee jirra. Har'a maalirra jira jennee kaasnee jirra. Har'a actively wanti amma deemaa jiru amma yeroo asafnu kanatti wanti deemaa jiru gulantaa qabsoo Oromootiin kaa'uu dandeenya yoo ta'e eessarra jira jetteetii dhalafa keessaa akka Jawaaritti gaafii lammataati. Waa'ee Oromoo xumurree gara biraatti dabarra waan ta'eef. Gaafii lammaffaa Jawaar qeerroo harka qullaa gadi bahee hiriira daandii cufee waan baay'ee gochuu danda'u faana dhaabbatee sirna jijjiiramuu hin danda'u jedhamee sodaatamaa ture. Ispeeshaalii sirna Ihaadeeg sana jijjiiruudhaaf waan baay'ee godhee jira. Kuni ragaa diinnis firris beekudha. Har'a ilmaan Oromoo yeroo sana isa faana hiriiranii waan sana gochaa turan suni waan impaayerri biyyattisanii yookiin immoo biyyattiin suni qabdu sana harkatti qabatanii jiran, qawwee qabatanii jiranii. Torban tokkoon guutuu callisuu Jawaariitii fi kallattii ijoolleen isa faana kaleessa turan irra jiran sana har'a ani qabsoo Oromootti qabsoo hidhannootti amanu waan jedhuuf qofa waan sanirraa waan of qusatuufidha. Gadadoo Oromootti dheeressaa jira osoo torbanuma tokko ijoollee kana wajjin taa'ee mari'atee waan danda'u godhe gabrummaan Oromootti amma nan dheeratu yookiin immoo cunqursaan Oromootti amma nan dheeratu jedhu gaafilee kana lamaan wal dura duubaa kanaan ibsuun barbaada. Naa gala barsuunis. Ela sirna biyya kuufisuun waan ulfaataa miti. It's very simple. It's not complication guddaa waan qabu miti. Kana namuu beeka. Yoo laalte gaafiin guddaan marii amma godhan irratti ka'aa jirru Oromoonis kaasaa jiru ummatoonni Itoophiyaa kaasaa jiru. Sirna kana akkamitti jijjiirra miti. Kan booda maaltu nutti dhufaadha. Miti gaafiin guddaan namni kaasaa jiru san booda maaltu nutti dhufaa. Haalli amma jiru haalli nageenyaa ni hammaata moo ni tola.
haalli dinagdee ni fooyya'amoo ni tola. Kana daraniitu nutti dhufamoo? Kana daraniitu nutti dhufamoo? Haala kana daranii keessa seennamoo? Ni fooyyessina. Ja, uummanni jiila qaba. Uummanni jiila qaba sii galee. Namoonni amma manguddoon including haadhatii dabalatee waan naan jedhan. Gosi badii fide jaruma durii isa wayyaa. Yoo xiqqaate nagayaan taaziyaa baadiyyaa bakka feene taaziyaa dhayine bakka waaqeffannoo dhayine deebina. Har'a boo'allee firallee awwaalachuu dadhabneera namni. So sirriitti aansinee dhumuufuu yoo xiqqaate boo'a dhaquu kan nama dandeessu ta'uu uummata amansiisuu danda'uu qabda jechuudha. Ufis amansiisuu qabda, uummata amansiisuu danda'uu qabda jechuudha. Mariin maqaa kitaaba kanaatiin uummata keessatti eegalee ammas deemaa jiru maali? Abii booda post abii Itoophiyaa, abii booda biyyi dhuftu haalli siyaasaa biyya sanitti dhufu kana daranii akka hin taane mariin godhamuu danda'uudha qaba. Wal hubannaan uumamuu danda'uudha qaba. Wal hubannaan immoo marii keessaa dhufa. Yaanni wal waqaruu keessaa dhufa jechuudha. So hojiin guddaan hidhannoonis haa ta'u hidhannoo maletti jijjiiramni dhufa. Isin haba ta'u. Akkuma yeroo adda addaa yoo itti dhiifte ofumaa gatan taree kufa biyyoonni rakkoo guddaan qabu. Laasuma taniifuu. San osoo hin tahin waan namoota akka kiyyaatarraas kan eeggamu mootummaa kuffisuu akka dandeenyu baare gaafa warri taankii baankiin isaa guutuu jiruufu agarsiifnee jirra sanii miti. Wanni ammas qe'ee qabnu bar san gochuu hin dandeenye miti. Ce'umsicha gaafummaan ati walakkaa nama gammaana gaafataa turte kuma 18 booda dubbiin maasii jala babbaddeedha miti. Ka itti aanu rakkoo akkasii uumuun barbaannu jechuudha. We have to make sure maaliif inumaa haalli amma jiru kan 2018 irraa hamaadha. Maaliif 2018tti yoo xiqqaate sirna ture. Sirna dhaallee barra. TPLF irra sirna dhaallee. Amma sirni hin jiru. Bulteera. So amma gaafa duraa sirna dhaallee sirna san qajeelchuu ture. Sirna abbaa irree ta'e olaantummaa garee tokkoo qabu san sirna dimokiraatawaa kan hirmaannaaf walqixxummaa saboota hundaa qabutti jijjiiruu ta'e kuma wal booda mishiniin ce'umsa the transitional plan. Ce'umsi itti aanu amma of duuba deebi'a jechuudha. Maaliif sirna jaaruu qabna deemne sirna jaarreet sanbooda gara dimokiraasii kan deemnu. Kanaaf fakkeenya ce'umsa itti aanu keessatti hojiin duraa maali lola dhaabuu ta'a. Lola dhaabuu. Lola eega dhaabdee booda araara uumuu gaafata. Araara eega uumdee booda madaa uumame kana fayyisuu waan diigame jaaruu gaafata. Sanbooda dimokiraasiitti kan seenu. Osoo abiyyi jiru kun hin danda'amaa bojoa. Osoo abiyyi jiru kun hin danda'amaa. Hin danda'amu kun. Garuu osoo abiyyi jiru garuu itti yaaduu qabda itti qophaa'uu qabda. Osoo abiyyi jiru itti qophaa'uu qabda ammumaan. Wanti deemaa jiru jiraarii kana Oromoodhaaf wanti abdii keessan jira. Deemaa jira maal mariin naafate goonuu sanuma bara. Walumaa nama haasaa jirus qaama kanaati kana alatti immoo more structure dhufatee mariin godhamaa jiru baay'ee jira. Bilcheessaa jira. Mariin kun garuu sadarkaa adda addaatti sadarkaa eeliitiitti sadarkaa qaroowwan hooggansaatti sadarkaa uummataattis mari'atamuu danda'uudha qaba. Maaliif Itoophiyaan amma jirtu ce'umsi itti aanu bifa sadii qabaachuu danda'a. Ce'umsi tokko abiyyee dhiifnee ilaallee ka deemu ka itti fufu garam nama geessa kuni amma booda abii deebee abbaa irree cimaa ta'uu hin danda'u warri kan amma abdataa jiru abii waan ta'eef miti bakka isaa osoo na keessee Itoophiyaa keessatti sirna abbaa irree haaraa ijaaruu hin danda'amu kana namni jala muree fudhachuu danda'uu qaba. Haga fedhe Imireetii miti Raashiyaa Ameerikaa Chaayinaa wal ta'anii osoo gargaaranii sirna abbaa irree Itoophiyaa keessatti deebisanii sirna abbaa irree cimaa ijaaruu hin danda'amu. Fracture ta'ee jira jechuudha. Kun maal godhaa eventually deemee kufaatiin abbaa irree kufaatii biyyaa diigamuu biyyaatti geessa tokko kana. Lammaffaan karaa kallattiidhaan immoo dimokiraasiitti seenee hojjete fakkeenyaaf osoo waliin mari'attee osoo lola osoo hin dhaabin wal hubannaa siyaasaa osoo hin dhaabin namichuma garagalchitee filannoon godhee heetu taates kunis anarkii biraa keessa si geessa. Karaan sadaffaa step by step. Transitional plan itti aansinee hojjechuu qabnu ka duraan nagaa uumuurraa qawwee cal'isiisuurraa eegaluu qaba. Qawwee cal'isiisuudhaaf immoo wantoonni qawwee nama kaasisan sun jalqaba rakkoo siyaasaatu qawweetti nama geesse jennee irratti rakkoolee siyaasaa irratti wal hubachuu.
Sam lola dhaabamanii lollee gadhaabame booda tartiiba siyaasatiin haalli ittiin gara ce'umsatti seenuu danda'uu qabna. San immoo amma mari'achuu qabna. Mari'ataatis jirra, bilcheessaa jirra. Once kana egaa complete godhame booda kan kaani qawween haa ta'u, sochii keessaatiin haa ta'u, sochii ummataatiin haa ta'u, or combination of all this waan dhufuudha. Kana irratti kana hojjechaa kan jirru hojjetamuus qaba. Wanni namni keenya gaafiin ati gaafte gaafii fundamentaalii barbaachisaa waan ta'eef gaafiin ati gaafte naa galaa bar maaliif waraana bilisummaa Oromoo gargaartanii dhukka itti kaasuu dandeenya. Wanni uummanni jee gaafiidha. Gaafii sirriidha bar. Kaanee marroo cinaa fi hiriirree itti haa deemnu yoo jenne yookiin immoo akka warri amma bilisignaa shakku kana waraana bilisummaa Oromootiif humnoota hidhatan ka Amaaraas ka Tigrees kanas wal taasisuu itti deemuu dandeenya. Achuun gahu kan Oromiyaa keessaa kana daara goree arayuu dandeenya bar. Hin jirtu waan hin jirre ijoolleen amma angoree jirtu they don't exist. Hin jiran. They are just simple killing machines. Sun rakkoo guddaan qabu. Garuu kan qabsoofnu duris waan jechaa ture jira kan qabsoofnu wayyaanii qofa irratti miti waan wayyaaniin Tigree taate qofaaf miti. Fundamentaalii kan qabsoofnu jireenya uummata keenyaa fooyyessuudhaaf, nageenya isaa fooyyessuudhaaf, diinagdee isaa fooyyessuudhaaf, mirga isaa fooyyessuudhaaf. Kan ammoo sirnatu fooyyessa. Kanaaf sirna bututaa amma jiru kana sirna cimaadhaan ijaaruudhaaf jalqaba mataa irratti ijaaruu qaba jechuudha. Kanaaf amma imalan biyya Ameerikaattis biyya adda addaattis godhuun hojiin irratti hirmaachaa jiru. Namoonni hedduun irratti hirmaachaa jiran ijoollee teenya qofaame ijoolleen teenya waliin mari'ataa jirra kun waan nonni miti. Kunis mari'achaa turreerra. Akkuma isaan shakkan immoo humnoota kaabaa isaan jiran wajjinis mari'achaa jirra. Maaliif biitii of qofaan ijaaruu hin dandeessu. Biyya san amma booda waloodhaan kan ijaaramuu danda'u. Olaantummaan garee tokko, olaantummaan nama tokko, yaadni nama tokko kophatti biyya san fayyisuu hin danda'u. Kanaaf mari'ataa jirra. Mariin sun roodmaappii abii jibbu tokko hin jiraami. Roodmaappii waloo humnoota siyaasaa biyya sanii hammate. Jidduulees godhamee erga qophaa'ee booda kan ta'e ta'a jechuudha. Dansaa gaafiidhuma lammaffaan isin kaasee isin yaadachiisuudhaa fi jecha tokko nuti dabalee isin kaasuu barbaada. Qabsoon Oromoo kriitikal har'a maalirra jira waan jedhu isin kaasee ture kanuma wal qabsiisee jechuukooti. Waan baay'een akkasitanii jirtan dhugaadha. Kallattii garaagaraatiin mootummaa kana kuffisuun akka danda'amu TPLF caalaa humna akka hin qabne dhiyeessuun hin danda'ame kan ammoo hin dandeenyaa waan jedhu akkasitanii jirtan. Dhugaadha. TPLF Taaddaluu Tamaam ilma ishee reeffa ilma ishee irra teessistee waan baay'ee goote Dambidoollotti. Abiyyi Ahmad immoo guyyaa guyyaadhaan inni sun ikkoo bara dheeraa gidduutti qabsoo guddaa gidduutti guyyaa tokko raawwatameetidha. Fincila guddaa kaasee dhiiga namoota danfise. Har'a du'uun namaatu ajjeefamuun namaatu achuma Dambidoollotti Amaanu'eel Wandimmoo gurbaa'edhaan shubbuxii mormatti rarraasanii achumatti addabaabayii gubbaatti bakka haati fi abbaan jiranitti kan rashanan. Suni guyyaa guyyaadhaan Oromiyaa guutuutti raawwatamaa jira. Viidiyoo wanti badarbee ati maxxansaa turte sana dura waggaa ja'a maxxansaa turre miti. Waggaa ja'a. Haala wal fakkaata. Dookumentarii ani teeraa GB teeraa lamaatii ol viidiyoodhuma wal fakkaata akkasitiin guutamee jira dookumentiin kun. Hamma yoomittidha eegama. Murtoon yeroo gabaabaa haala qabsoon Oromoo amma irra jiruutiin kan akkana kaasuun barbaade xumuraaf gaaffii Oromoo. Abi maal godhe ilaali warri TPLF suni ni ajjeesu ni hidhu yaa. That was political killing bar. Yeah. Our political limity. This is sadistic. Wanni amma Oromiyaa keessatti ta'aa jiru keessattuu wanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Amma immoo Amaaraatti illee ce'ee jiru. Dur bar namni wal mormee wal dura dhaabbatee wal ajjeesa. Har'a bar bashannanaaf nama ajjeesu rabbi jee. The Ethiopian state has been transformed into criminal enterprise. Yeroo Mallasitti, it was an authoritarian developmental state. Sirna abbaa irree guddina dinagdee hundoofte turte. Sirna abbaa irree gaafiin qabu nama ajjeesanidha. Garuu sirnatu sijjeessa, sirnaa sijjeessa, mootummaa sijjeessa ture. Amma milishaa fedhe akka fedhe sijjeessa. Kasi ajjeesuun immoo gadi baatee waan mormiteef osoo hin ta'in waan nuti qabu. Bilbila si harkatti ergee bilbila san sirraa fudhachuu barbaade ajjeessa. Kuni anarkii, anokrasii kasiin jedhu sun this manifestation of extreme violence bifa adda addaatiin godhamaa jiru kuni kana wanni namni keenya hubachuu qabu. Sirni laaffatee the Ethiopian state became extremely weak and extremely violent.
Vaayilensiin kun immoo kan jiddu galeessaan to'atamu qofa osoo hin ta'in decentralized, disorganized violence. Yeroo baay'ee dur kaasee kan hin jechaa turu. I think Huntington irraa hin fudhadhe fakkaata. The most dangerous thing for society is disorganized violence. Sirni abbaa irree yookiin immoo sirni riphee lolaa cimaan kan nama ajjeesu nama hidhuu wayya. Sirni riphee lolaa hedduun jiraachuun tokko mootummaan humna isaa to'achuu hin dandeenye. Namuu sirni mootummaa keessa jiru sun akka fedhan nama ajjeesu sun disorganized violence jennaan. Hokkarri tartiiba hin qabne kun it became really a criminal enterprise biyya sanitti. Hammam eegama? Hin eegamuu hin qabu. Garuu lachuu wal bira oofuu qabsoos cimsaa garuu immoo yaadni kun mataa namaa keessa akka seenu. Yaadni kun mataa namaa keessa seenu. Hoggansi siyaasa biyya keenya kan gama adda addaatiin jiru kophaa ofii qofa osoo hin taane. Amma waa lamatti ture waa socho'u kana dura. Gariin namaa bakka namichi kun badaadha haa ta'u immoo umrii dheeraa jira hangasii amma yoo dandeenye nyaadha wagati gadhee jiraadha jedha. Haga feetes yoo callifte anis barcallisee ilaalaan ture garam deema. Haga feetes yoo callifte itti hammaata malee itti fooyya'aa deemaa hin jiru. Saffisaan raawwatuu qaba. Nightmare amma uummanni keenya keessa jiru kun balaan hamaan uummanni keenya keessa kun yeroon isaa gabaabachuu qaba. Yeroo isaa gabaabsuudhaaf immoo sanboota maaltu dhufu kan jedhu yeroo gabaabaa keessatti mari'atamee ejjennoo irra gahamuu danda'udha qaba jechuudha. Kana hubata beekii abiyyi. Ni hubata maali innis warri maali abbootii guddaan isaa isaan gorra tursiisaa jiranis waan beekan qaba. Kanaaf ajandaa adda addaa uumanii walitti bu'iinsa dalgaa horizontal conflict saboota jidduutti uumanii namni ajandaa guyyaa wal fixuu kanaan biizii ta'ee waa'ee gara fuulduraa akka hin yaadne biizii godhuu barbaadan jechuudha. Kanaaf kitaaba tokko dubbisaan ture abbootii irree akka isaa kana kitaabni kun he called them the 3P authoritarians. Polarizing, populist, and post-truth. Ka ummata addaan qoqqoodu, ka waan girrigirrii qofa jaalatu fiduu fi ka dhugaarraa fagaate. Kuni tooftaa amma abbootiin irree ittiin deemaa jiran keessa jechuudha. Kana keessaa amma kan walitti bu'iinsa dalgaa uumaa deeman kunis akka namni hayyuun biyyattii, hooggansa biyyattii qalbii isaa walitti haratee yoo mataa isaa walitti qabatee karoora waloo ka baasu taate umrii isaa gabaabsuu hin danda'amu. Yoo immoo san godhuun ka dadhabamu taate umriin sirnichaallee hin dheeratu san booda garuu balaa kanarra hamaatti seenaa jechuudha. Dessa tole obbo Jawaar amma haala waloo siyaasa biyyattiittiin isin dabarsa. Wanti guddaan Itoophiyaa keessa deemaa jiru egaa waraana Oromiyaatti waggaa 5 dura eegale haa ta'u malee walumaa galatti biyyattiin jeequmsa guddaa keessa galuun ispeeshaalii naannoo Amaaraatii fi kaaba biyyattiitti wanti amma deemaa jiru kuni kan dhalate waraansa Tigraay wajjin mootummaan kuni godhee eegasanii as waraanni Oromiyaatti jiru sun iddoo hundattuu bal'atee deeme jechuudha. Kitaaba keessatti waa'ee waraana Tigraay irra deddeebitee kaastee jirta. Achirraan ka'a. Waraana Tigraay san oolchuun ni danda'ama ture, kadhachaan ture, waraanatti deemamaa jira. Wanti kuni gara waraanaatti deema. Especially waa'ee biyyoota biroo fakkeenya fudhattee keessattuu Sooriyaa fakkeenya fudhattee gareen Sooriyaa bulchaa ture gaafa aangorraa dhiibamuudhaaf jedhu gosummaadhaan miidhama guddaatu natti dhufaa jira jedhee sodaa keessa waan galee fi waan biraatu dhalate jettee kaastee jirta. Maal ture mee achirraa haa taate haala amma jirus deebinee sirriitti kaasuudhaaf jechuu kooti. Yeroo sanatti wanti isin jechaa turtan mootummaa wajjin ispeeshaalii Abiyyi wajjin qaamaan wal argitee akka itti himaa turtee kitaaba keessatti katabamee jira yoo guruu baadhee. Walumaa galatti wanti yeroo sana ture maalidha ture? Itti aansee gaafiidhuma kana wal qabatee osoo hidhamuu baattee jirta ta'e yeroo sana waraana sana oolchuudhaaf carraa nan qaba jettee yaadda? Yeroo sanatti homaa oolchuu hin danda'amu. Qaama waraanaa san taata malee oolchuu hin danda'amu baay'inni too late. Duuba deebinee waggaa laalle garuu maaltu ta'e? Akkuma amma mari'annu kana sirna kana angurraa kaafna murna tippela kan angurraa kaafna san booda akkuma reefu hin jee ka qabsoofnu isaan kaasuu qofaa miti isaan kaasuun tarkaanfii jalqabaa tarkaanfii itti aanu haala siyaasaa mirgaaf dantaa uummata keenyaa fi uummattoota kaanii eegsisuu kabachiisu
fooyyessu uumuu ture. 2016 samar 2016 booda sirnicha kufuu akka dandeenyu kuffisuu akka dandeenyu konfidensiidhaan sochoona. Maaliif staying power akka qabnu sochii biyyoolessaa uumuu akka dandeenye hiriira guddicha booda ifa ture. Ajjechaa irreechaa booda sirnicha akka kuffifne ifa nuu ta'ee ture jechuudha. Kanaaf san booda transition irratti ce'umsa irratti karoora baasaa deemte. Karoora kana keessaa tokko kan jalqabas hoggaa qabsoo eegallus kan yaadne maaliif qabsoo hoggaa pilaan gootu haala qabatamaa amaloota dandeettii laafinaaf sirna irratti qabsooftuu san sirriitti hubachuu qabda. Kanaaf sirna Ihaadig TPLF yeroo qorachaa turretti ciminaa fi jabina laafina isaa yeroo laalletti balaa fi carraa isa waliin wal qabatee dhufu hoggaa laallutti TPLF humna saba lakkoofsa xiqqaa keessaa ta'e waan dhufee fi adeemsi isaan kuffisuudhaaf godhamu akka gabaabatuufis akkasumas sanbooda haalli irra wayyaa akka dhufuuf maal godhuu qabna kan jennu qorannoo bal'aa marii bal'aa qophii bal'aa irratti goone jechuudha hedduutti itti yaadne keessattuu immoo akkuma karoorri tarsiimoon qeerroo irratti hojiirra oolchine sun 2012 dura kan inni irratti hojjechaa ture 2007 irraa hanga 2011 kan inni hojjechaa ture Arab Spring yeroo deemaa ture san cinaanis itti hirmaachaa ture. Ijoollee achi keessatti hirmaataa turan hamma tokko leenjii kennaafii ture. Wanni ji'a sadii keessatti wanni naannoo sadiitti ta'e duuba deebi'ee akkan itti yaadu na godhe. San dura yaadni ture maali? Sirna abbaa irree ta'u garagalchita. San booda sirna dimokiraasii awwaala isaa irratti sirna dimokiraasii ijaarta. Lenin style san yaalaa ture revolution yaadaa ture jechuudha. Booda garuu kan agarree sirni tokko sirni abbaa irree tokko hoggaa kufu gara dimokiraasiitti ce'uu qofa osoo hin taane gara wal waraansaatti illee seenamu diigamuu biyyatti dhufuun akka danda'amu waan sodaanneef keessattuu ka Siiriyaa baay'ee influensii godhe kan Liibiyaas aga tokko. Kanaaf irra wayyaa sirni jalaaffisuu qofa osoo hin ta'in balaa san booda dhufu hir'isuudhaaf risk san booda dhufu hir'isuudhaaf tarsiimuu hordofuu qabnu. Keessaa tokko murna TPLF alaan dhiibbaa irratti godhaa aangoo irra turuu akka hin dandeenye agarsiisa. Keessaan ammoo jijjiiramni sun yoo dhufe jijjiiramni sun aangoo harkaa fuudhu taate malee nageenya isaanii dantaa isaanii hamatti akka miine amansiisuu barbaachisa ture. Kana keessaa tokko dinagdee harka isaanii jiru redistributional cost kan jennu akka hin dhufne retribution takkaahuu haaloo bahuun akka hin dhufne security isaanii walirra gamanaa jiraniif balaaf akka hin saaxilamne gaarantii kennuufii qabna turre. Kanaan kan waliigallee itti deemne. Akkuma ce'umsa eegaleen hubannaan kun rakkoo keessa galaa dhufe jechuudha. Probably dongorri nuti qabaachaa turre maybe wrong assumption hubannaa dongoraa qabaachaa turre kan hin jee nama qabsoo Oromoo keessaa dhufe yookiin mooraa mormituu keessaa dhufe irra nama sirna keessaa dhufetu isaaniin wal hubataa. Atakaaroo hamaa keessan seenu yaada jedhu qabna turre. Kanaafis hin jee nuti lammaas gadduus kan deeggaraa turreef saniif malee rakkoolee isaanii wal qabataa ni jiran nu beekna turre. I think underestimate goone hagam takka achi keessa jibbe hagam takka akka jirus ni goone. Of course Abiy fedhiin hawwiin isaa waan nuti yaadne namni biyya sanii yaade ala waan ta'eef dhufee jalqabumarraayi. Amma diraamaa jidduu kana godhan irraa hoggaa laalta fakkeenyaaf dubbiin guddaan ka'ee galee gaafa boombiin irratti darban jeessan. Boombii san amma Abiy faatu orkastreet godhe. Maqaa yaamee eenyu akka godhe irra ga'ee hin jirtan yaasa. Boombiin sun irratti darbamee kitaaba keessatti agarteerta. Daqiiqaa muraasa keessatti mucaan ijoollee qeerroo achi jiran keessaa hoggasuma kunee ijoolleen boombii kana darbite Tigree miti. Afaan Oromoo dubbataa argee jira. Dogongortanii jara kana xiqqoo waan qabinaa naan jedhe. Nama Abiy bira jiru dafee ittiin Profeesar Qeellee bira ture fakkaata gaafsan dafee wanti kun of eeggannoo godhamuu qabaa. Of eeggannoo yoo deemuu baanne hariiroo jara Tigroota wajjin qabnu ni hammeessa. Jennaan nan dhagaa sagalee isaa duuba jira dhiisi jedhee gadi ba'ee jara abaaree san booda dubbiin hammaataa deeme. Maal ta'e wanti maal ta'e wanni ta'uu qabe aangoo keessaa baafte san booda haga isaanitti buuftee reintegrate gochuu. Aangoo irraa baaftee reintegrate godhuu qabna turre. Wanni godhame maal dhiibbaa maal
saba xiqqaadha. Real or assumed inamiidhaan marfamanii jiranii kanaaf warri akka hojjetes achi keessa dhokate warri kunis akka uummataattis balaan hamaan nurratti dhufaa jira kan jedhu haaloo nu bahuuf deeman kan jedhu sodaa hamaa saayikoolojii hamaa isaan keessa uume wanni mootummaan gama federaalaattis godhaa jiru waan san kan hammeessaa deemu isaan keessaas warri sharri yaadu waan san kan hammeessaa deemu godhee boodarra yeroo baay'ee irra deddeebinee yaalle gaafa nu hidhamnutti lolli akka dhufu anaaf ifa ture. Pensa, egaa namoonni baay'een maaliif kana sii kaase kana yaaluu kee namoonni baay'een hin beekan maal jawaariyyoo osoo ala jiraatee waraana kana ni gaggeessu ture isa miti dura Tolosaa fi Hagos iddoo wal jijjiiree yaada akkasii kakkataa ture namoonni jedhanii kaasan jiru yeroo garagaraatti eegaati hidhaadhaa baatees ta'e kitaaba keessattis wantoota kana kaaftee wanti kun sirrii miti waraanni ka'uu danda'a jarri kun saba bicuu keessaa dhufanii dhiibbaa akkanaatiin gaafatti deemtanii saba keessa dhokatanii immoo sabicha of cinaa hiriirsanii rukutuuf deeman jedhanii waan akkanaa fiduu danda'an jedhee itti maan ture gaafa jettu lakkii kun amma egaa manni dhagalee akka carraatti jala bahee waraana sana irraa bilisa gochuudhaaf akkanadha malee isa miti kan akka jedhee dubbachaa ture karoorma isaa fa'aadha kan waan jedhaniif kana sii kaasee deddeebi'ee miidiyaatti baanis namoonni warra akkasii jiru malee waan na boonsu keessa arralee uummata Oromoo irratti konfidensiidhaan kan hin dubbadhu ammas fakkeenyaaf yaalii Abiyyee Oromoo fi Amaara walitti kakaasee deemuu barbaadu kan hin dura dhaabbadhuu fi Oromoon uummata gaarii beektaa uummata gamna uummata haqa isaa fi falmatu haqa namatti dabruu hin barbaanne waggaa 4 hoggansi TPLF yeroo uummata keenya akkasitti ciisaa qabsoo hamaa keessa turretti Oromiyaa keessatti namni Tigree tokko hin dubbatu. Tigree hedduu kumaataman biyya keenya keessa jira hin dubbamne. Naannoo biraatii biyya haxaanee bahee bakka akkasumas wal falmaan hin turre keessa jechuudha. Kana Oromoo galateeffatuu qabanii, qeerroo galateeffatuu qabanii, ergammoo jijjiiramne dhufe ifatti irra deddeebinee waanuma ofii dhaga'uu barbaadan qabatanii deemuudhaaf jibbaaf tarii immoo maaliif aangoo irraa nu buuse jechuudhaaf haaloo irraa ka'ee waan taasisu taate malee dhugaa itti nu beekuma fakkaata. Nasa egaa kana wal qabatee immoo gara birootiin deebi'ee kitaaba keessatti waan tokkotu deebi'ee dhufa. Jarri kanarratti waraanni akka hin banamne dhorkeen jira kadhachaan ture gara mootummaatiinis warra aangoo mootummaa harkarraa qabanitti himan ture jettee kaastee jirti. Deebitee manidhaa gaafa jirtutti namni si'ii fi mootummaa gidduu deemaa ture tokko waa'ee deemaa jiru sitti deddeebisee akkasitti himaa ture deebistee sitti simma akka turte waraanni isa ka'uu danda'u dura isaa kaatee itti himtaa turte. Akkasuma immoo warra Tigraayis qunnamaa akka turan kaasteerta. Warra Tigraay siqunnamaa turan keessatti mootummaa kana kuffisuudhaaf isaan gaafa dhufanii Dabra Birhaan gahanii dhufuu akka hin dandeenye akka dhorkitetti yookiin immoo yaada isaanii akka hin fudhannetti ispeeshaalii keessattuu diigamuu waraana biyyoolessa Oromiyaa Itoophiyaadhaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaadhaa akka hin fudhanne jala sarartee keessee suni dhiibbaa guddaa akka fidu isaanittis deebistee himtee rakkoo guddaan akka jirudha. Mootummaa Abiyyi akkuma isaan irraa dhorkaa turte isaanis Abiyyi irraa dhorkitee irraa hiikaa maal qaba? Maaliif sana gochuu barbaadde? Mee sana sirriitti na kaasee. Gama lachuutu ultimately maali wanni an barbaadu? Jijjiiramni dhufu kamiyyuu kan wal waraansa fidu, kan dhumaatii uummataa fidu, kan kufaatii biyyaa fidu akka hin taane hin barbaada. Gaafa Tigraay wajjin lolli akka hin seenne hoggaan jedhu isaan keessaa warra yakka hojjetes dhukkubbii osoo qabnu seeratti dhiheessuurra irra dabruufi wayyaa haaloo ba'uun hin barbaachisu araarsuu wayya kan hin jechaa tureefi yakka isaan hojjetan yakka namoonni isaan keessa turan hojjetan waan hin wallaaleef miti isaan qofaa miti beeka. Jarri aangootti baasnes yakka isaan uummata Oromoo irratti hojjetan sirriitti hin beeka. Garuu taa dabarte gundoo taa haftee guddoo waan jedhamu jira. Kanaaf lolli Tigraayis akka hin taane kan hin barbaadaa tureef waan inni namoota dhaabaa akka TPLFis ta'e namoota isaan keessa jiraniif hawwii naatoo addaa qabuuf miti. Oromoofis Itoophiyaafis hin fayyadu miidhaa fida jedheen yaade. Atiink sirriin tures miidhaa malee lola sanirraa miidhaa malee faayidaan argame hin jiru. Gaafa TPLF dhufaa gad dhiyaataa dhuftus mari'achaan ture isaan qofa osoo hin ta'in qaamota
dippiloomaatota wajjin marii kun bal'aa godhaa turre. TPLF haalli ittiin dhufaa turan kanuma 91 sanarra deebi'uu karoora 91 waraana cimaa qaban turanii waraana cimaa qofa osoo hin ta'in karoora siyaasaatii fi jaarmaya siyaasaa cimaa ijaaranii dhufan jechuudha. Mootummaa darguu kuffisanii mootummaa tasgabbii qabu ijaaruu danda'u at a minimum. I'm a statist, you know. State importance of state ittiin amana. Statein mataa jirutti maal jedha kabuuranni maratu san. Mataa jirutti amaamaa maran yookiin immoo martoo jedhanii. Martoo booranii barbaachisaadha. Mataan jiraachuu qaba. Sabbata sirattee tokkofachuudhaaf. Adda jalee jechuu dandeenya miti fakkaatoo dogoggoruu waan amma jechaa jiru kana gaafasis hoggaa dhufan waraana hamilee guddaa qabu jeneraaloota jajjaboo qabu dhufaa jiran. Garuu karoora siyaasaa hin qaban turan. Jaarmaya siyaasaa hin qaban turan. Hoggansa mallas hin qaban turan. Jaarmaya Ihaadeeg jedhamu hin qaban turan. Abiyyoota Dimookiraasii fi kana karoora hin qaban turan. Osoo dhufanii Finfinnee to'atanii balaa hamatu biyyattiitti dhufa malee balaa hamatu biyyattiitti dhufa malee Oromoofis uummata hundaafuu balaa dhufa. Waraana irratti illee kan inni barreesseef utubaa biyyaa keessa tokko waraana. Waraana biyya tokko kadii yoo waraana kophatti qophaa'ee jabaa qabaatte bakka bu'uu danda'u yoo kaa'atteedha. In fact diigamuu iyyuu hin qabu waraanni biyya tokko itti fufuu qaba. State continuity waan mirkaneessu keessaa raggaasu keessaa utubaalee aangoo jedhee yeroo baay'ee naasoo tokko jira utubaalee keessa tokko waraana. Raayyaan baay'ee barbaachisaadha. Institushiniin sun. Isaan akkuma gaafa darguu sun bittinneessanitti kanas bittinneessuudhaaf dhufan ture. Kun rakkoolee baay'ee fidee dhufa ture. Kanaaf warra yaadana gaafataa turetti tokkoffaa Oromoota gidduuttis marii guddaa goone. Qondaalota mootummaa keessa jiran jeneraalota wajjin hayyoota biyya keessa biyya alaa jiran abbootii qabeenya wajjin we did a very serious discussion. Oromoon kun beektaa gaafa ijoollee waan jedhan jira gosti gaafa cittee walitti citteedha. Gaafa dubbiin hammaattee balaan dhufe namni keenya kan yeroo kaan ija wal arguu hin dandeenye kanatti walitti hasaasuu eegala. Kanaaf hedduu walitti hasaasne ana qofaa miti marii bal'aa goone. Jarri kun biyyattii yoo qabate toltu moo hamtuutu hammaate jennee ilaalle. Kanaaf murtiin ture haala amma qabatamaa jiruun diigamsa biyyaa balaa guddaa buusa jiru murteessine murtii kanas qaamota dhimmi ilaallatu hubachiifne akkuma jedhan kasan irraa hafe dubbiin seenaadha. Seenaadha. Egaa seenarra immoo mosaa deebinu kan seenaa kana asiin bulamne keessaa waan barbaada. Sirni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa yeroo ammaa jiru kuni kallattii garaagaraatiin I think isaanis wanti isaan seenjichaa turan tokko yakkamtoota keessaa arinee namoota muraasa fudhachuu dandeenya. Gaafa isaan waraana keessatti dhufee biyya qabataa 1991 dhuftanii itti deebistuu fi lakkii hanga ta'e ni hammannaa seenjichaa turan. Raayyaa ittisa biyyaa amma jiru kana kan isaanii keessaa haa baasnu iyyuu yakka waraanaa raawwatee jira Itoophiyaa keessatti iddoo hundatti iyyuu. Naatoo addaa qabdaa fi moo biyyuma eeguudhaafidha institushiniin tokkichi jiru isadha hanga waraanni biroo ijaaramuttidha achuma turuu qaba jechuudha. Achumatti qusachuu barbaadde moo naatoo addaa qabdaa fi yookiin immoo hinuma jira bakka haa taa'u jarri kun jettee tumaamta. Institution agency waan jedhamu jira. Dhaabbataaf naatoo addaan qaban. Keessattuu kan durii jaala har'a dhiisii gaafa TPLF of duuba deemtee raayyaa ittisa biyyaa akka jirutti balaaleffachuurra agaazii jennee kutaa waraanaa tokko qofarratti xiyyeeffataa turre. Kutaa waraanaa hedduutu hirmaachaa ture. Garuu agaazii qofarratti fuulleeffataa turre. Humna komaandoo qofarratti yoo yaadatte. Sababa qabna. Maaliif tarii barnoota baradheerraa taatu seenaas nan baradhaa waa'ee steet waan jaan kana vaaliyuusi steetiin mataadha. Mataan yoo jiraate waa itti marta rifeensa ciraa isaa tolchita. Dhaabbata raayyaa biyya tokkoo diiguun balaa hamaa qaba. Look Siiriyaan waan ta'aa jirtu amma. Liibiyaan waan ta'aa jirtu. Akka dhaabbataatti institushiniin tikfamuu qaba.
namoota achi keessaa qondaalota gubbaa amma gadi amma gubbaa yakka keessatti hirmaatan gahumsa hin qabne jijjiiraa dhaabbaticha immoo riifoorm godhaa jijjiiraa deemsisuudha barbaachisa. Malee dhaabbatichi akka jirutti akka dhaabbataatti akka jiru yoo deemtu taate even amma sochii riipololaa keessatti humna guddaa yuufuma raayyaa ta'uu danda'u jaartee yoo dhufteewu dhaabbata san diiguun biyya ni dadhabsiisa. Fakkeenya akka TPLF sii kenna. 91 yeroo dhufanitti waraana raayyaa biyyaa humnaanis hundaanuu gituuf qabatanii dhufan. Guutuutti diiguun isaanii garuu rakkoo itti uume. Fakkeenya humna qilleensaa. Humna qilleensaatii fi ofiisar koor leenjii mana waraanaa leenjilee godhamaa ture. Diiguun isaanii raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa bakka sanatti deebi'uudhaaf waggaa 20 ol isa fixate jechuudha. Maaliif institutional memory waan jedhamu jira. Jaarmaan tokko waraanni biyyoolessaa kun amma Minilik jalatti ijaarame sammuu Haayile Sillaasee keessatti modernize ta'a amma hiyyeeffamaa dhufe darbuu keessatti hufe. Institutional memory jira. Jaaramaa akka dhufe. Raacitii jira jechuudha. Warra keenya beektamte waggaa biddeena tolchan biddeena irraa tolchanii waggaa fixan lixii haga haftisan jala balleessan tolchan. Isii bulchanii achuma irratti immoo boros daakuu itti dabalan. So hamtuu imaammata hamaa keessaa fuudha. Qondaala hamaa keessaa baasaa. Ka jiru itti tursiisuu humna haaraa ilaalcha haaraa immoo itti dabalaa deemuu barbaachisa. Kanaaf of eeggannoodhaan ilaaluu barbaachisa kun. Akkuma siin jee warri TPLF kan humna guddaadhaan dhufee buqqaasee lakkoofsaan dhufanii biyya tasgabbeessuu haa danda'an malee humna raayyaa biyyattii ni laaffisanii san qofa osoo hin tahin loogiinii fi madaalliin humnaa waraantichi waraana biyyaa akka hin fakkaanne godhan jechuudha. Yeroo dheeraa hagam malee rakkoo see keessa fakkeenyaaf ethnicization of the army amma agarru kuni zabara TPLF bal'ataa dhufe. Kana jechuudha. Ammas taanaani namoonni tokko tokko na hubachuu danda'an. Qondaalonni jajjaboon naatoo uummataa qaban akka jiran nan beeka. Itti dhiyeenyaan bira ture yeroon biyya tures boodas wal qunnamtii qabna. Warri hamaa ta'anii hanna keessa yakka keessa galanis baay'ee jiranii dhaabbaticha akka dhaabbatatti garuu tursiifamuu qaba. Dansa egaa kana jennee dubuma waan ta'e xumuraa deemuudhaaf inni ammas duubatti deebi'ee waa'ee TPLFittis gaafa dabaru. Ammatti hin dhufna. TPLF har'a Abiyyi wajjin haala yeroo waraan duraa sana keessa waan galee fakkaata. Haala amma jiru akkamitti ibsita? Angorraa wal kaasuu warra TPLF deebi'anii harka Abiyyitti kufuu Abiyyi immoo isaanittuu deebi'ee baacee imeeliidhaan pirezidaantii filachaa jechuutti ce'uu walumaa galatti haala amma jiru kaaba Itoophiyaatti karaa TPLFitiin jiru akkamitti ilaalta? Garamitti nu geessaa jedha ta'etti ilaaltaati. Abiy bar Itoophiyaa suuq badaratee godhe. Tapha ijoollee godhe bar. The guy is not serious. Isaaf tapha itti fakkaata. Waanuma xiqqoo ta'uma ijooltanii itti fakkeessine waa'ee biyyaa. Dhugaadhaa siin taphattee nama lolchiisuu gaafa aangoo jiddu galeessaa qabatte keessattuu biyya Itoophiyaa keessatti ka aangoon jiddu galeessatti hedduu konsantireet ta'e keessatti nama wal lolchiisuu waliin da'uu kana kaasuu kana ajjeesuu hin dandeessa. Miidhaan inni dhimma waliigala biyyaa irratti qabu maali ka jedhu yaaduu dhabuudha. Jalqabas lola sadiitti haalli itti deemame. Sanbooda lolli sun akka itti goolabame. Lola san qaama afurtu irratti wal hirmaate. Asiin Abiyyi mootummaa federaalaati, humnoota Amaaraati, humnoota Eertiraa gara tokko ta'anii, humnoonni TPLF gara tokko ta'anii kan lolan. Afur ta'anii lolanitti lama ta'anii gaafa araaraman immediately lama alatti hafan jechuudha. Sun waliigalteen Pretoria waliigaltee nagayaa hin turre. Waliigaltee hariiroo lolaa jijjiiruu qofa ture. It was just reconfiguration of forces. Kun rakkoo amma Amaaratti uumame kana akka dura bilchaataa ture akka dhoohu godhe Eertiraa wajjin fuuldura dhaabbannaa keessa galchee Tigraayitti immoo nagaa waaraa fiduu hin dandeenye. Kalkuleeshin Abiy fagoo yaaduu hin danda'u. Maaliif barnoota hin qabu, muuxannoo hin qabu, wisdom immoo hin qabu. Beektaa yoo beekumsa qabaachuu baatte, yoo muuxannoo qabaachuu baatte
yoo xiqqaate wisdom maal jedhaniin qalbii qabaachuu qabda. Inni haaloo qaba. Getaachoon arrabsaa ture jedha. Abaloo akkanaan jechaa ture. Abaloo jeneraal Abaloo gaafa ani waraana ture gurra qabeena deemaa ture. Haaloo bahuu irratti fuulleffate namoota salphisuu irratti. So kalkuleeshin inni dura qabaachaa ture maali? Bakka amma TPLF wajjin wal ta'eera. Waraana TPLF cimaa kana qabadhee Eertiraas nan rukutaa, Amaaras nan rukutaa yaada yoo ture. Propose irratti godhe warra Tigrootatti. Amma bakka Isaayyaas kana haguufifnu jennaan jarri nuti lola keessa turre hin barbaannu jedhanii. Plan B itti deemee jechuudha. Plan B isaa maali? Eega wal ta'anii tokko ta'anii naannoo hojii hiriiranii Eertiraas Amaaraas naa dha'uu didanii adda baaseen garee tokko qabadhee garee tokko immoo rukutee warra kaan waliin rukutaa jedhan. He was so sure. Yoo yaadatte waa'ee kitaaba kan hoogganaa eegalu kan wanti dubbachaa ta'uu hin danda'u kuni. Eventually maal ta'e? Humni waraanaa TPLF, humni waraanaa Tigraay waggaa TPLF bakka lamatti bahu humni waraanaa garuu saabbatee Dabrajoon fa'aa jalatti galee jechuudha. Kanaaf amma hariiroon Abiyyii fi Tigraay pre-2020tti deebi'ee jechuudha akkuma jette. Maal ta'ee Tigraay akka Abiyyii yaade dhufee isa wajjiin dhaabatee Eertiraa yookiin Amaara rukutuun hafet Tigraay deemee jara lamaanitti dabalame. Waan ofii hojjetaniin amma maal jedhama jidduu kana warri kaabaa wal ta'ee nutti ka'uudha warri kaabaa warra kaabaa haala tolchee ka walitti fide tarkaanfii gocha inni godhedha. San qofaa miti bar eebii boodarra mari'annaa Oromoo diinan marsiise bar gurbaan kun Amaaraan lole Tigraay lole Eertiraan lole Somaaleen lole maali kun siyaasa akkamii kun siyaasni even geemiyyuu taphanne yoo keetu taate cinaa ofitti qabdee cinaa kaan hin deemta malee hunda diina godhate amma Oromoo keessatti dhokate abboonummaa Oromoo qabatee dura dhaabbachuu yaalaa jira. Kun gaddaafaa ofii uume balaa ofii uume uummatatti fiduudha jechuudha. Dansaa Jawar wanti guddaan nama siif kaasuu barbaadu maal inni hiriira humnoota especially yeroo ammaa kana jiranii kana akkamitti ilaalta? Akkuma isaan jedhanii kallattii garaagaraatiin wantoonni mul'atan jiran. Eertiraan yeroo ammaa kanatti Isaayyaas ibsa baasee dhadheen gadda kaleessas haasa'aa ture miidiyaattuu dhiyaate dhugaadha suni waan jechuu barbaadanii fi waan gochuu danda'an garaagarummaatti beekuu hin danda'aman. Odeeffannoo sirriitti qabda waan ta'eef daangatti waraana iskifatanii jira kallattii hundaanuu. Sana bira iyyuu darbee Eertiraan hanga ammaatti yeroo waraana sana seentee daangaa Tigraay kan qabattee lammiilee Itoophiyaa kan turan waraana dura jechuu kooti ofiisaatti fudhattee hanga saawwaatti fuutee leenjisaa jirti lammiilee Itoophiyaa kan turan lammii Eertiraa gootee jechuudha dirqiidhaan. Waraqaa eenyummaa Itoophiyaa kennaafii jirti. Daangaa Itoophiyaa keessa jirti jechuudha walumaa galatti. Sana bira iyyuu dabartee ammoo daangaatti waraana iskifachaa jirti. Warri TPLF koomeerra taa'anii jiran jechuu dandeenya. Koomeerra of taa'e jedha. Jaarsi tokko ollaa keenyaan koomeerra taa'anii jiran, qophaa'anii jiran jechuun istaandi baay'ee yeroodhuma kamittuu waan tokko gochuudhaaf. Warri Amaaraa haala amma jiran kanaanii garaagarummaa gidduu isaaniitti iyyuu jiran wal quba waliin qaban warri faannoo jedhan kuni waraana keessa kan lixan akka isaatti waan ta'eef araara Piriitooriyaa booda waan ta'eef wal hubannoonii fi aayidooloojiin isaan Abiyyiitti waraanan garaagara ture. Kun 4 kiiloo galuudhaaf qabsaa'aa, kun Westii deebisuu dhachuudhaaf qabsaa'aa, walii galuudhaaf dhabanii yeroo dheeraa turan. Amma isaan iyyuu walitti dhufanii waraana waloo yeroo tokkotti labsanii naannoo Amaaraa iddoo hundatti waraana gaggeessaa turan tibba darbitan. Amma immoo miidiyaaleen isaanii akkatti jedhanitti walii gallee deemaa jirraa jedhanii caasaa jiran. Humni gara kaabaa kun walumaa galatti nu weeraruudhaaf nu rukutuudhaaf jedhee Abiyyiin nu warwaatu kuni dhugaan fakkaatu isitti maal jetteetidha yaadda jechuun barbaada. Walumaa galatti kana jechuun kan koo Abiyyi cinaa haa hiriirru Abiyyi yaadee garuu jechuu koo akka hin taane na hubachuu qaba uummanni atillee akkasitti na hubachuun barbaada sirriitti. Wanti deemaa jiru kun warri faallaa Abiyyi jiran kuni waluudhaan garbitti deemaa jiranii. Ispeeshaalii wanti kun Oromiyaatti dhufa waan ta'eef daangaan teessuma aangoo biyyattiidha Oromiyaadha waan ta'eef kan akkamitti ilaalta? Abiyyiif galanni haa ga'u cinaa tokko hiriiranii jiran kun waan dhuunfamuu miti. Tokkoffaa yeroo hunda
kamitti as geenye ka jedhu namni of gaafachuu qaba. 2018 hariiroon humnaa akkam ture? 2022 hariiroon humnaa akkam ture? Amma hoo maalirra jira? Common denominatorin 2018 cimina humnaa balance of power fudhatte nuti cimaa ture humna haaraan dhufne. 2019 irraa laaffataa dhufne maaliifi? Humna Oromoo wajjin lola keessa seenee abi. Jigiin baafadhee gara biraa goreen irratti duule. Beezii isaa laaffisee jechuudha. Osoo Oromoodhaan wal loluu baate lolli Tigraay hin godhamu. Balance of power jijjiiranii laaffatee bakka dhaabatu. Namni yoggaa boksiidhaaf dhaabate dura miila tottolfatanii bakka dhaabatu. Miila tokkoon dhaabatee jechuudha. Kan siin falmu immoo miila sallaaleeti. Tarkaanfii qabu laatu. 2022 carraat ture. Biyyattii gara nagaatti fiduudhaaf. Deebisee balance of power keenyaaf kasaas cimsuudhaaf. Hin taane. Dhiibee tokko godhe. Amma sonni nu godhaa jiru tokko qofaan barama. Kallattii hundaan diina nutti godheera sitti himaan. Biyya keessatti Amaara wajjin, Tigree wajjin, biyya alaan Somaaliyaa fakkeenya waan maraatuu miti wanni Somaaliyaa wajjin godhe. Bishaan arganne jedhee sabboon waggaa 5 angoora ture. Afrajaan 5 angoora ture san wanni tarii abiyyi ittiin galateeffatamuu danda'u. Oromolleen ittiin galateeffatamuu danda'u. Hariiroo diinummaa Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduu jiru san laaffisuu ture. Deebisee uummata madaa qabu sun tuttuqee diina godhate ittuun fufne immoo deebi'ee harka kenne. Of tuffachiisee jechuudha. Maal jetti karrayyuun waggaa mammaattu beektaa? Togorrii beektaa albee isaanii san. Waraannetti luqqifatan. Yoo waraanuun henne luqqifattu. Waan waraanuun henneef luqqifate. He blinked. So amma dhugaan sa'in kan amma isaa fi Hassan Sheikh wanni godhataan kana no. The alliance remains. Kun dhugaadha. So kana keessatti Oromoon fala maal qaba? Jennee ilaaluudha. Opshiniin tokko ka Abiyyii fi namoonni tokko amma propose godhan. Oromoon Abiyyii wajjin wal ta'ee tumsa kaabaa fi gama biraatillee dhufaa jiru kana ofirraa faccisuu qabaadha. Theoretically olaalte dhugaa fakkaatan. Practically qabatamaadhaan ni danda'amaadha. Akka yaadatti tokko bidiyoon jettu tokko jira. Akka yaadatti yaadi gaariidha raawwii isaatu rakkisaa dheedan. Afaan wasaanii hafuudhaan nuti akka yaadatti yaada gaarii ture. Raawwii isaa garuu rakkisaadha. Maaliif? Hoggansa biyya jalatti hin danda'amu. Maaliif? Tokko isii for leadership trust is the currency. Oromoo keessatti dhiisi. Oppiyoo keessatti namni Abiyyitti amane lola seenu jiru. Yeroo adda addatti nama waan ganee jiruuf you know, you can cheat some people sometimes, but you cannot cheat all people all the time. Yeah. Nama hedduu ganee waan jiruuf duula deemuun hoggana kee amanuu gaafata. Mormituu miti qaama Oromoota isa bira jiran qabatee socho'uu hin danda'u. Tokko. Lammaffaa bilchina hoggansaa humna ummataa kana humna qaamolee siyaasaa kana walitti fidee tursiisuu danda'u hin qabu. Kana practically agarreerra kun waan tiyoorii miti. Ammas politika mannaaharaa tokko barbaada. Duriyyee mannaaharaa takkan beeytanii. Politika mannaaharaa taphachuu barbaada beeytaa. Politika duriyyee ka asii kiisa keetii fuudhee kiisa namaa keessa kaayee achumatti gara galchee ittiin deemu. Laal waan inni godhamu. Tanzania gaafa ol ga'e marroo faatti maal ergaan inni erge. Waltaanee warra kaabaa nuti dhufan kana maal jedhan. Waa'ee warra kaabaa booda itti dhufna. Rakkoo Oromiyaa haa furru jedhaniin. Inni furuun barbaadu rakkoo. Inni sibituu barbaada chirichaaroodhaan.
siyaasa jumlaatti namanu shirichaaruudhaan tokko tokkoon keessaa bitu. Waraana bilisummaa Oromoo ijoollee kana bosona kan galche rakkoo siyaasaatu jira. Rakkoo siyaasaa san teenyee hafurru jennaan san furuun barbaadu. Instead tokko tokkoon isaan bituudhaaf gamaa gamaan asoo socho'e. Hin taane sun jalaa cufamnaan waama maal godhe? Gamanaan dhufee immoo gara keenya gara paartilee bitachuudhaaf tattaafata. Kun maal godhaa? Wal amantee humna taatee deemuu hin dandeessu. Abiy is incredibly incompetent in long term planning. Karoora baasee, tarsiimoo baasee, lolli keessatti lolli akkanaa kuni tokkoffaa lola hambisuun hin danda'ama baramma. Humni kun iddoo walitti dhufee dhaabatee lola hambisuun numa danda'ama waliin dhaabachuu qofaan. Nama dantaa sabaatiif biyyaa hin qabne waan ta'eef ilaalcha mul'ata akkasii waan hin qabneef nuu miti oppidoo waliin hiriiruu hin dandeessu. Odoo hiriiranillee guyyaa lama sadii hiriira san waliin tursiisuu hin dandeessu. It's so childish bar maal godhu ture sitti fakkaate bar kana namoonni baay'een waan isa wajji rakkoo dhuunfaa qabu itti fakkaata. We tried bar maal godha ture sitti fakkaate magaa waa'ee gaaddisaa yaala turre. Lammaa yaamee ana itti himata. Kamaal yaamee Daawud itti himata. Daawud yaamee Leencoo itti himata. Walumatti buusudha. Osoo amma akka namni keenya hawwu kanaa'u tokko taanee walitti dhufnee isa cinaa hiriirree torbaan lama osoo hin turiin adda diiga. Kanaaf maali? Oromoon isa wajjin hiriiruun isa wajjin salphachuu fiddi amma. Mark my word. Ofirraa ittisna jechuudhaan. Hariiroo humnoota dhufe kana ofirraa ittisna jechuudhaan. Isa wajjin hiriiruun isallee kufaatiin oolchu wajjin salphachuu fiddi. Kanarra falli jiru maali? Oromoon tokkoffaa mana fi warri sirni isa keessa jirus kan sirna alaa jirus post Abiy irratti akkasiin jedhetti qopheeffachuu namicha ofirraa gaggeessu mooraa ofii cimsachuu saboota biraa wajjin haqa isaanii eegne haqa keenya tikkafanne naannoo sanitti nagaa buusuu irratti waliin hojjechuutu fayyada malee osoo haga feene waan inni madaa inni saba keenya waggoota 6-7 kana godhe hunda afoon alillahi jenne dhiifne nu hundi odoo waliin hiriirre balaas deemaa jiru kana isarraa isittisuu hin dandeenyu ofirraa isittisuu hin dandeenyu. Inumaa balaa isatti balaa nama hariiroo nama dhufaa jiru kun hariiroo isarratti fuulleffateedha. Hariiroo Abiy irratti diinummaa Abiy irratti xiyyeeffate kana Oromoo irratti guutuutti jijjiirree isa wajjin kufnee salphachuudha fida. Dansa egaa kana akkas eega ta'ee keessatti wal ijaaruu mana ofii jabeeffachuu warri keessa jiranis warri ala jiranis jettee kaastee jirta akka Oromootti wanti jiru. Kanaan wal qabatee gaafiin amma kaasuu barbaadu dookumentarii dhimma tibba kana wal qabatee deemaa jiru irratti mormii guddaa gaggeessaa jirta argaan jira irra deddeebiidhaani. Jalqaba waan biroo barreessitee turte itti deebistee dookumentariin mootummaa irraa ba'es barreeffnaan waan biraas barreessitee turte. Akkamitti ilaalte dookumentaricha? Karoorri dookumentarii sanaa maal fakkaata? Seenes seentaroo sanaa wal qabatee bahee namoonni baay'een jibba Oromoodhaaf qabanii dhugaa dubbachuudhaaf namoonni miidiyaaleen isaanii miidiyaaleen ispeeshaalii afaan Amaariffaa dubbatanii afaan keessaa baafatanii guuttatanii warreen dubbatanii jiran. Dookumentarii tokko I think yeroo sana maneedhaa jirta ta'ee ala jirtaa yaadadhu በመጥረቢያ ዛባ መቱኝ እንደዚህ ያረጉኝ ቶክ ግን ማገር ተያዳ ኪቴትሌ ከንደሙ ኦሮሞን ገራ ኬሳ ነማ ባሴ ነማ ኛታ ፎን ነማ ኛታ ዲገ ነማ ጋወረ ጅራኒ ዶክመንተሪ ደለጋት ቱረ ወረ ዶክመንተሪ ሰን ደለክሲስ ኬሰቱ እንተሎ ማአዛ መሐመድ ጀደምቱ ሱኒ የሮ ሰነ ስሪት ዱበ ዳበቴ መለያ ከፈልቴ ዋንሰነ ደለጋቱ ተለት ደለጋቱ ረታ ከንታ ሰነ የሮ ስሪት ያዳ isee fanti gaafa keessatti argamtu dookumentarii keessattuu mucayyoo sanaa irratti dhugaadha wanti kun warra jibba Oromootiin guutamantu waan kana dalagaa jira namoonni jedhanii waan sana fudhatanii itti deemaa jiran. Gama birootiin immoo atis yaada kee kaattee jirta. Walumaa galatti yaada amma deemaa jiru kana walitti naa kaasiitii maalidha hiikkaan isaa itti kaasta? Yaada gaafan duula marsaa kanaa kana eegalu BBC irratti waan hin jedhe. Abiy Oromoo keessa dhokachuu barbaada.
bara 2019 hanga 2020 dokumentari ati jettu Oromoo irra godhamu kana hunda maalleen eessaa dhufaa ture? Miidiyaalee amma ati jettu kanaaf eessaa kennamaa ture? Mootummaarraa kennamaa ture. Yaadattuu miti imeeliin namoota adda addaa haakii godhamee miliyoona 38 miliyoona maal godhamaa ture sun. Nullee yeroo san fayyaalummaa qabna beekta amma waan tokko tokko hubannee jirra. Mee duuba si deebisa.